Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qaqqaalee bareedduu ilmaan Oromoo Ruumii keessa jirtan, sagaleen keessan bira qaqqabde, mallattoo dhagahamu takka takka facaasaa dhiyaadhaa. Seenaa share godha, baga nagaan dhuftan. Nooruu anaa dhufsin jedha, hundi keessanuu dhiyaadhaa. Baatila deegaa kee gadi jaaru, ammas ni beeka kan jaalli narra jiru. Jaaraa kee deegee baatina ijaaru, ejumaan ilaalaa hin jarjaru naaru. Namanni qajeelchee eenyutu jijjiiru? Namanni jallisees kan qajeelchu hin jiru. Aliimuun qadiiru, fasubhaanallahi ala nabiyyika khayru khalqillaahi. السلام عليكم يا أمة طه. Rabbiin keenya gaafti kumraadhaan dhugaa, garaadhaan kadhannaan inni nuuf dhagaa, inni nu haa taasisu sami'an quxaa. Seela sunti nun taasifne maaltu ta'a yaa ikhwata? Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Dhiyaadhaa, seenaa share godha, baga nagaan dhuftan nooruu. Sirraanaasa ofirraa dubbachuun sila seessaa taha. Mee har'a waa'ee obbolummaan haasaa, mee asirraan kahaa xinnoo naa dhaga'ee. Alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. Maanaa obbolummaa dubbate ilaahin, suuraa Imraan banadhuu qara'ee, aayaa 100rraa jalqabee shanii. Yaa ummata Islaam, qalbeeffadhuu ka'ee, atis obboleessa gurmuu walii ta'e. Obbolummaa jechuun badhaloota ta'e, yoo miseensa laa ilaaha illallah ta'een, firoomni illee hin jiru abbaa fedhe maan ta'in. Jecha kooti miti kan jedhe ilaahi. Innahu laysa min ahlika, jecha isaa dhagaye namni dubbatamee ilma nabii. I know I'm late, Jaarso. Sorry. Abbaa dhalatee erga ilman ta'e, dubbitteen kun jabduu ta'uudha wallaahi. Okay, inshallah, isin sirreessa duraaf. Hin jiru dhagaye. Awfan, awfan. Nama hedduun na barreessellee galatoomii Jaarso, I'll do it inshallah. Aduwwiin tokkummaa dhabuu. I know I'm late today. Quraanatu qabnu maaliif taana gowwa? Rabbiin addaan faffaca'urraa nu dhowwa. Utuu karaan jiru maaliif deemna bu'aa? Namootni kana ol taasisu hawwa. You too, thank you, Jaarso. Bakki dhabe quwwa. Walumaan inshallah, jazakallah khairan. Diiniin keenya ta'e afaan duwwa. Jidduu muslimootaa dhabame quwwaan, obbolummaan dhibnaan eessaa dhufa quwwaan? Inshallah, I'll do. I'll come on time, inshallah. Next time. نعوذ بالله على نبي خير خلق الله. Gaarii turee dhufe, namni hedduun na himachuu jira. Jaarsoo, dhiifama, hundi keessanuu sa'a dabarsee dhufe ni beeka inshallah. Sa'aatii kana isinii wayyeessayyuu gadi sa'a 1 xiqqaatiif duuba gadi qee sa'aatiin dhufa inshallah. Rabbi biraa taatee na uffolchaa. Salaamtaan daganne. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Warri salaam alaikum jettan, wa alaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Warri anaa dhufe jettan anaa, warri welcome jettan welcome. Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu. Faaruun Rabbii guddaa nagaan anallee isinillee waliin nu deebiseeti. Nooruu, dhiyaadhaa isiniin jedha. Sagaleen keenya gama gaarii na fakkaateetti fufna inshallah. Naga qaba, alhamdulillah, abdo. Abduu Abbaa Jihaadii, dhiifama, maqaan kee ol dabree. Naga qaba, alhamdulillah. Hundi keessanuu baga nagaan dhuftanii, sagalee yoo dhagamte mee takka takka facaasaa, inshallah itti seenna. Ulfaadhaa, galatooma. Ahmad Sharif, dhiyaadhaa hundi keessanuu. Khaalid, hundi keessanuu jazakallah khairan. Muhammad Sultaan, hundi keessanuu gaarii, itti seenna. Eega salaamtaa kiyyatti aansee haqaayyoof abboo amaanaa walitti dhaammanna inshallah. Rabbiin nama haqaadha abbaatiin dhaabbate anallee sila Rabbi nu haa godhu. Haqxee haadhaaf abbaa kan jiran qofaan kan biraa deeman illee magfiraa isaanii kadhachuu, isaanii hajjuu, isaanii gartee sadaqaa kennu, nama isaanii jaalalleen isaanii kan isaan saahiba isaanii yoo jiraate dhaqnee ziyaaru, waan akkanaa kana hedduu nurra jira inshallah. Rabbiin nama haqa isaanii dhaabbatu anallee isinillee Rabbi nu haa godhu. Sanitti aansuun itti aansinee Rabbiin ummata addunyaa keessa zollomamaa jiru Rabbiin zulmii jala haa baasu, ka hidhame hidhaa, ka madaa'e ka fayyisu, karaa akkati Rabbi rakkoo haa baasu. Hunda isaatu zaalima Rabbi nurraa haa qabu, warra qajeelluma fedhee Rabbi haa qajeelchu, ka qajeelluma isaan feene Rabbiin mala itti nurraa haa dha'u jenna jechuudha. Gaadi kanatti aansineen duubatti ammoo mata duree kiyya guyyaa 2, guyyaadhaa 2 qabadhee dhufe. Tokko waa'ee ustaaza keenya Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa irratti duula ulirraan cinne deemaa jiru kana, kun itti aansuudhaan Minisootaadhaa fi Shiraa Jawar Mahaammad uummata Minisootaa irratti dalage waliin laalla. Gaarii, baga nagaan dhuftan, nooruu isiniin jedha irra deebi'e. Ilmaan Oromoo, alhamdulillaahi, Rabbi Oromoo godhee waliin anallee isinillee asirratti waliin fidee warra afaan tokko dhaga'u Rabbiin nu godhe. Akkasuma uummata Itoophiyaa walumaan hunda isaatu jechuudha, warra afaan kan dhaga'u hedduun isaanii jiran. Akkuma beektan kaa ilmaan Oromoodhaa, social media kana alhamdulillaahi. Kennaa Rabbiiti. Rabbiin social media kana fidee akka tunu dharaaf dhugaa addaan hawaasa keenya addaan baafnu, waan silaa gartee nama keenya dhibe, waan kalee waggaa meeqa uummanni Oromoo gabrummaa keessa ture, social media kana dhabuudhaan, wal dhaga'uu dhabuudhaan, dharaaf dhugaa adda baafachuu dhabuudhaan yeroo dheeraa uummanni keenya dararamaa ture. Alhamdulillahi, Rabbi hadha social media kana fide. Social mediaan olumaayina akka keettetti albee qara gara lamaatidha. Abbaan ofiin muru yookaan ammoo ittiin fayyadamu. Albee yoo ati ofiin murte si murti, yoo ati ammoo ittiin fayyadamte waa sii murti jechuudha. Akkasan Rabbii warra social media kanaan waa muruu miti, ofiinillee muruu miti, warra itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu gabaabatti. Warra asirra bahee namni dilii hedduu, mucuca hedduu, waa hedduu keessa seenaa kanarraa illee of folu, anallee Rabbiin, isinillee Rabbiin nu haa godhu. Kun dhugaa Rabbi na haa dubbisu. Ana kaa guddaan as gubbaa taa'e, isin namni hedduun kun homaa isaa dabarsitee keessaan bilbiluun barreessuudhaan gartee na jala deemtanii, maaliif isin caalee isin caala waa beekeetii miti. Namni walirraa odeessa haala adda addaatiin akkaataa itti uumama kanayyuu social media kanarratti namni jala deemu jiraachuu haala hedduun, kanumaaf walirraa isin share gochuun, anas gubbaa dubbachuun, kun odeessa walii kennuun gara hedduu wal gargaara. Waan as gubbaa dubbannu kana ofii kennaa qofa qonnee dhandhee fuuneetii miti. Namoota waan kana irratti gargaaramtu jiran, namoota gartee waan hedduun walitti wal gargaarree bakka tana geenya. Jabaadhaa, as gubbaa wanni isinii dhaabu, wanni dalagaa jirru kun haqa ummataaf dalagaa jirra. Ajrii irraa arganna. Yoo dhugaan ummataaf dalan, yoo miidhaa namaa hin deemin, yoo mallaqa barbaaduu hin deemin, yoo dantaa wayiitiif hin deemin. Isinii galee lama, namni gariin dantaaf illee deemee khayrii dalagatu jira. Gaafa mallaqa eegalte, gaafa horii YouTubeii irraa adda addaa guuratte ammoo irra guddaa akkaataa birriitti argattu waan deemtuuf yeroo baay'ee dogongortaa jechuudha. Kanaaf haqa haa dalaynu, ajrii argattanii ilma namaa tokko ta'a. Ka addunyaa tanarra dhufee fingerprintii kaatee dabru, uummataa bu'aa buusee dabru, uummata gargaaree dabru, mallaqa qofaanii uummata wanni gargaartuun rakkoo isaa, quuqaa isaa, diina isaa, hamtuu isa deemu sarraa dhoorkuun saaxiluuniifin qabsoo gurguddaa buleewwan tiyya. Akkuma argaa jirtanii wareegama qaqqaalii kafalaa jirra. Arrabamuun maatiin keenya nu bira dabree nu as gubbaa baanee arrabamuu dhufu, ajjeefamuu dhufu, hidhamuu, waa hedduu gartee keessummeessuu dhufne jechuudha. Garuu warroonni gartee mallaqa nyaatan, gareen diinaa si ajjeesan, waa hedduu sirratti dalagan, maatii keettu qaba, waa hedduu keessa dabarta jechuudha. Maqa balleessii hunda isaatu. Kana hunda dandeettee biyyaa yoo daladde dhugamaan nama haqaati. Amma wanni takka isinii tuqu maali? Bakka shiraa gartan jechuudha. Obboleessi kee tokko galee galgala TikTok maan nanne naan jedhe. TikTokiin gabaa sheexanaati. Anaan warri ijaare jedhe. Mustafaa osoo hin ta'in warri TikTokii ijaare jechuudha. Ameerikaan faati kanaaf biyyoonni hedduun cuftee jirti, cufuu deemaa jiran. TikTokiin yoo inni seera qabaatee akka Facebookiitti icciitiin namaa bahuu dhabee, wal gadhiisaa ta'uu dhabee, bakka duriyyeen itti wal geettu, gabaa duriyyee irraa inni gara seeratti deebi'e, hin dhufna gara siinillee inshaallaa. Yoo inni ammoo akkanumatti ka ta'u ta'e cufamuu deema inni. Ameerikaan cufnaan Awurooppaalleen cufuu deemti, waliigala biyyi guutuun cufuu deemti jechuudha. Kanaaf wanni karaa kana dhufneef yoo silaa beekumtii argachuu, bu'aa hedduu qabaachuu TikTok gubbaadhaan. TikTokiin lafa nama sirnaatii miti, warri achi dhaqxan nama sirnaa na uffolchaa. Wanni kana olii dhaabnuun maali? Hedduun namaa gabaasan keessa bahuu barbaada. Gabaa salphinnaa namni hin dhaqu. Gabaa salphinnaati. Kan namni hundinuu gartee waan barbaade itti waliin jedhu, itti wal godhu. Ka gartee banaa, ka heera hin qabne, seera hin qabne jechuudha. Kanaaf akkasii Facebookiin heera qabaa, seera qabaa, hate speech yoo ati namni si arrabse, hamtuu godhe, wanni hundinuu icciitii kee akka hin fudhatamne Facebookii si gaafatama. Documentii kan kee akka namni hin fudhanne waan hundaa jechuudha. Bakka seera qabu kana gartee waa hunda qabdaa, mana keessa teettee maatii kee wajjin haala adda addaa haasoftaa, kaameraa adda keetitti fayyadamuu dandeetta. TikTok gubbaatti akkasii miti. Wanni ati dhossuu dandeettu tokko illee hin jiru jechuudha. Kana warroonni waan Ameerikaan baaftee dubbistan yookaan ammoo dhageettan qajeeloo argattanii jechuudha. Kanaaf namni gabaa of hin baasu salphina boruu haruree hadhachu gubbaa oolu kun boru qaamni isaanii karaa warra gartaniidha yookaan sex san karaa shaarmuxummaatiin bahee gurguramuu deema. Abbaan argee boo'uu deema yeroo gabaabduu keessatti jechuudha. Hama wanni warri TikTok kun bahame, warra gartanii isin agartan viidiyoolee adda addaa Facebook gubbaatti yookaan bakka adda addaa gadhiisan, warra karaa gartanii warra qaama gurguratee jiraatu kanaan deemu kun as gubbaa guuranii karaa adda addaatiin eegasii deebisanii gadhiisanii jechuudha. Warri kunniin illegal, warra gartee seera hin qabneef haala adda addaatiin deemu waan ta'eef. Kanaaf akkana isiniin jedha inshallah, tan wanni hubachiifneef tunillee waan uummanni keenya irraa of eeguu qabaaf isin hubachiifne jechuudha. Gama sagantaa kiyyaatis seena. Gaarii, obboleewwan tiyya, dhiyoo kana wanni deemaa jiru akkuma beektanii kan wal dhabaa tanu nyaachuu deemti durriyyeen Facebook gubbaa yookaan ammoo social media gubbaa. Walumaayin teen namni arrabamin hin jiru. Ka qabrii jirullee jalaan baane jechuudha. Warra nu girrisaa jennu namni qabrii jiru jalaan baane. Walumaayin teenna, qabsaa'onni keenya, ilmi namaa namni nagaa najaa jalaa bahee hin jiru. Namni haqaaf dhaabbate, namni haqaaf qabsaa'e, namni dhugaa qabu, jagni nu qabnu, hayyuun nu qabnu tokkollee jalaan baane. Maqa balleessiin, abaarsi, suura gaggaragalchuun, maatii isaanii arrabsuun haati namaa nagaa baatee hin jirtu jechuudha. Waan goonuu qabnu. Rabbiin jazaa isaanii haa kafalu jennee bira kunna jechuudha. Adda eenyu dabre? Deenga torbaan dabre kan Mustafaa irraa iyyaa turtan. Adda eenyu deebi'an? Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaati. Dhaabachuu didde. Maaliif hin dhaabbatin? Hinaaftuun addallees halkanii guyyaa oofaa jirti. Obboleewwan tiyya. Deenga dallees ni tuqee jira. Uummanni Jimmaa hadha Jimma tahuun yakka ta'ee jira. Jimma tahuun yakka ta'ee jira jechuudha. Irra isin deebi'a. Jimma ta'uun yakka ta'ee jira. Maaliif? Abbichuun Jimma keessaa dhufe seenaa jijjiire. Waan waggaa meeqa uummataa itti nu garagale jabaa keenya ol bahee nyaachaa turan. Nama nyaachuu hin dandeenye itti dhufe. Namni nyaachuu hin dandeenye karaa isaan quban qabne kaaliqu samaawaat wal ardi akka Fir'aawnaan Nabi Muusaa mana isaa keessa guddisee ol baasetti Abbichuu Rabbiin mana jaraa keessa guddisee ol baase jechuudha. Isin galee ni nyaannaa jedhanii itti yaa'an nyaachuu dadhaban. Kalee Abbichuu nyaachuudhaaf namni jalqaba isaan irratti duulan ustaaza keenya kabajamaaf jaalatamaa ni beektanii duula guddaan irratti dalagamee haga biyya keessaa baqsan gaan jechuudha. Maaliif Jimma waan ta'aniif? Eegasii amma eenyu dabran? Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaati. Haga Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa ganda girrisaa keessa jiran nam tokko waan takka ittiin dubbanne guyyaa takka. Gaafa Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa dhugaa tana amanee as deebi'anii gara uummata Oromootitti makaman, qabsoo Oromootiin makaman duulli irra bahe jechuudha. Ustaaz Ahmaddiin Jabal akkas godhanii beektanii filmaata hundarraa fi Ustaaz intarviiyuu afaan Amaariffaatiin isaan kaleessa yoo agartan maaliin maatii kee waliin baqatte si ajjeesuu maatii kee illee akkoo kee ajjeesuu si duulamee jedhame jechuudha. Eenyutti duule Oromoo? Musliima. Uummata kiristaanaatii miti saba biraatii miti ni beektan isin marti namni martu jechuudha. Maaliif tokkoffaa guyyaa suuraa Abbichuu waliin ustaazni ka'an balaan buute jechuudha. Feesbuukiin garagalee wanni hin jedhamin jedhame jechuudha. Duulli hadha deemu wanni garaa isin nyaatu warra an sheeka jedhu. Nama an sheeka qaala qaala Rasuulullah jedhu. Warra Quraan hadiisitti himu. Warra sunnaa irraa mul'atu. Warra kaabbaa Islaamaa kaabbaan Islaama nama hin godhu aadaa Arabaati. Warra kaabbaa uffatee manbara gubbaa bahee quxubaa mara godhutu ustaaza irra duule jechuudha. Ustaaza irra duulanii warra biyya tana diigu, Oromoo salphisu, waa hunda salphisu ammoo Quraan harka kaaniitti quborii shahaadaa qabatanii dhiichisanii jechuudha. Zabanul akir faallaa jiru laala. Namni diinii kanaan dhaabbatu, haqa ummataatiin dhaabbatu, namni ilma namaa kamuu wal qixattu Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa kiristaanni illee waaqeffataan illee ni mormaaf, ni jaalatallee. Waa hedduu irraa baratan nama dhugaati ummata Oromoo gargaara qabsaayaa ture. Badiin Jimma dhalachuu hadha karaa haqaa deebi'u badhaadhinni wajjin dhaabbachuu diinii Islaamaa kanaaf ammallee dalaguu itti fufu Oromoof ummata Itoophiyaa illee gargaaru. Maal jechuu isin hin barbaadee ture amman? Eenyu akka biyya tana hadha laaqaa jiru Oromoo tana hoongessuuf hayyuu Oromoo beekaa Oromoo salphisaa jiru adda baafadhu Oromoon guutuun kan kee. Hundi keetuu adda baafadhu qabadhu kaa'i. Zabanni kunillee yeroo tullee dabarti. Eenyu waa dubbachuu barbaadu? Warroonni sheekoleen olomaayin teenna. Namoonni gartee gandaanis namni keenya gosa hedduu ijaaramee jira. Mee wal qabaa. Warri Minisootaa jirtan shee eenyu jettanii shee Misaa'iloo gurbaa jedhaniin san uummanni Harargee illee uummanni Minisootaa illee qabaa jiru jalqaba. Tokko isa kakaase jechuudha balaa kana. Warra duuba jirullee ni beekna nu. Kan nama dhugaa gabbaasee dubbadhu maa si'achi hin qabu. Yoo ka gamana citu yoo ka gamas citu waan tokko adda baafadhaa isinii maal. Itoophiyaan biyya uummata sabaa sablammoota waliigala kennaati. Oromummaa Rabbi irra nu uume. Jimma ta'uun, Harargee ta'uun, Gujii, Booranaa, Arsii, Harargee, Wallagga ta'uun obboleewwan nuti ilmaan Oromooti. Garuu waliin fidnu. Namaaf garuu faanoo taanee kooraa baannee ambinuu haa yaabbatu jennee keenya ajjeesuuf, salphisuuf, diqqeessuu deemuun ammoo diqqeenna nama warra kanaati. Mee akkuma amba jaalannu san dura walaa jaalannu. Wanni wal isin jibbisiisee amba isin jaalachiise kuni qorsa akkam isin nyaachisan maal isin godhan? Alagaan alagama. Asaantee achaantee itti Oromoon. Hamaa koo hamataa koo numaa wal qabata guyyaa gaafa rakkoodha. Namni wal qabatu numa. As aanti achi aanti jedhan. Wanni hadha saba keenya keessatti argaa jirru nama gaddisiisu maali? Wanni garaa isin nyaatu jechuudha. Nama dhugaa tokko yoo argan, ilma gosaa tokko yoo argan, Isa kopheen irra ejjatanii nama gosaa nama hin ta'in, nama dharaa, nama gosaa ta'uu qofaan dharaa yoo argan irratti dhumanii jechuudha. Ganda Oromoo kana guutuu fitna deemaa jira. Namuu ilma fitnaa ganda keessaa qaba. Kan namni jala deemu. Jabaa isaa ka ganda isaa keessa dhalate abbaa beekan, wanni gartee diiniin Islaamaa gosa tana uumeef, Rabbiin keenya uumeef, akka wal beeknee hamaaf tolaa keenyallee adda baafannee karaa akkatti ittiin gargaarruu malee ittiin dhaadannuu miti. Akka ati ilma ebaluuti jettee badii balleessullee irraa deebistu, rakkatullee gargaartu. Een nama namaan qabani quba qubaxxaa nutti dhan jedhan. Rabbiin sababa kaayif qaba, wallaaleetii miti. Warroonni jecha Rabbiitiillee faallaa deeman, ilma namaatiif warra waa hubatu illee faallaa deeman, nama tokko ni laakkayan, eenyu inni yoo inni gosa san keessa dhalatee jabaa ta'e, gosti kamuu Oromoo guutuu qaba. Haga isa karaa irraa qabanitti hirriban qabdu gosti sun. Kun Oromoo keessa wanni tokko Oromoo cabsee sadarkaadhaa kanaan gahe kana. Oromoo guutu kun gosti tokkollee ka jabaaf jabeeffattu agarran akka Oromoo. Hunduu adda deema. Kana waan hojiin arge, waan ofii beeku isinitti himaa jira. Namni tokko xiqqoo ifin gosan ta'e, yoo tuqaa qabaate, yaraa wayii ta'e, yoo akka tasaa ol bahe, jala citanii ol baasan baatanii. Qeesii illee yoo ganda san jiraate, qeesiin kun mataa gubbaa baata. Sheen illee isa mataa gubbaa baata. Manguddoon gandaallee isa mataa gubbaa baata. Jabaa keenya jedhanii nurraan tuqinaa. Kanaaf wanni kan isin tuqeen maali? Waan hadha biyyattii keenya keessa dalagamaa jiru, akka Oromootti dalagamaa jiru namoonni beektan. Eenyu tumsaa jirtan? Warra shiraa kana. Sheekoleen teennallee dhagaa, haqarraa waliin sodaannu, dhugaarra wal kabanya malee. Ijoolleen hadha durriyyeen olomaayii teennaa fi hayyoota keenyaaf jagnoota keenyaaf salphistu kun bobaa sheekolee jala jirti, bobaa qeessolee jala jirti, bobaa abbaa gadaa jala jirti. Warra bobbaasa. Anas isinitti hima. Abbaan feete aarii waan feete. Isaan waliin nu duulan, isaan waliin olomaayii keenya duulan. Yoo sheenni tokko gabba yookaan qeessiin namuu ummata isa jala deemu qaba. Charchitti, masgidatti. Ilmaan teessan qabadhaa, wal beeka namni dhayaabbadhu ebalu waliin jedhe. Sheemisaa yeroo jettan kana, yoo sheekoleen Minisootaadhaa olumaayii gurtoo jira dhaabbadhu jedhaniin, yakka inni dalay gubbatti Islaamummaan alhamdulillah amantii bareedduu waan hunda gubbatti heera ofii mataa ofii qabdu jechuudha. Namni dhaabbadhu jedhuun hin jiru. Waliin deemanii suyi nama jedhan malee. Biyya keessa illee akkasuma. Ijoolleen hadha biyya Arabaatii bakka hundatti surree namarraa hiittu. Jechaan nama hin laallanne, gochaan nama hin laallanne. Akka feetetti gartee fanta shirfil ardettee deemtu kun guutuun adda ka dhuga uummata biraatii walitti hin qabu. Uummata amantii biraa qabu xiqqa, harka takka yoo guddate hin jiru, sanuu dhagarreen yoo TikTok kana gubbaa jiraate malee. Ka dadhaban Faaxumaa Mahammadiif Abdalla. Kun ta'e jedhee dalagame, ijaarame. Uummata musliimaa kana siyaasaa irraa fageessuu, salphisuu, diqqeessuu, diiguu, jabaa isaa mataa keessa gadha'uu. Sheekoleen teenna warra siyaasaa jedhan hedduu isaa agarra, warra siyaasaa irra isin dhagaa gaariitti. Warra siyaasaa jettan balbaloo siyaasaa hin dhaqinaa. Gaafiin gaafatinaa. Siyaasaan siyaasa baaxilaatiif dhugaattu jira. Ka qajeelchullee nama. Yeroo olumaayin teenya arrabamtu, xiqqaattu, suuraan gaggaragalu, qabrii keessaa baasanii salphisanii diqqeessan. Shari'aan Islaamaa cal'isii deemi bira dabri jedhaa. Warra siyaasaa bara, warra siyaasaa. Warroonni baratan ilmii gurdoo qaban biyya Ameerikaatti yeroo tokko waa'ee dhiifama karaa kana namni hedduun fayyaalessi utaalu ni jira. Gaafii gaafatan Musliima Itoophiyaadhaa ka Ameerikaa keessa community qaban. Mootummaan akkana nu gabroomsi, akkana godhaa, masgiida keenya nurra diigaa, Islaamni hin jiru jedhanii jennaan. Hay, isin eessartan yeroo kana murteessan? Masgiida diigan, isin biyya san keessa jirtan hin jirre. Hay, akkami soo jirtan akkana godharree jennaan. Hay, bar murteessan nutti hin gadiin baan, isin hoo eessartan? Eessartan jennaan achuma jiru. Ay, lak lak. Biyya san keessatti lammii biyyaatii mirga qabdanii, mirga sanii fayyadamtanii. Cal cal. Quraana keessatti nu dhoorgaa, cadhisii, waan filan sirriitti murteessanii, cal cal. Yoo ati jedhanii maa itti himanii, isin mana murtii paarlaamaa keessa tan bakka bu'aa uummataa keessa namni isin bira taa'ee masgiidni adii gamuun salaatiin soomanii jedhee murteessaa jedhanii. Amma darsa guuratanii ori'uun ammoo ee dhugaa bar achi hin jirru dhugaa kanaaf Itoophiyaa keessa kaleessa Hayila Sillaaseen gaafa murteessu namni Islaamaa achi keessa paarlaamaa keessa hin jiru qeessolee jira. Islaamni hin jiru, filuu hin danda'u, filatamuu hin danda'u, barachuu hin danda'u jedhanii murteessan. Ala teennee boo'aa turre. Dargiin nu dhufe akkas godhe, ala teennee boo'aa turre. Mallas ni dhufe akkas godhe, ala teennee boo'aa turre. Hadha gaafa uummanni musliimaa dhufee paarlaamaa bakka bu'oota uummataa seenu jedhan ka jalqaba gayyaa'ee daliila kennuu eegale sheeka. Salaam alaikum wa alaikum salaam. Warra siyaasaa baaxila kana bar maaliif amma seenuu dhoorga bakka san dhaabbachuu. Hadhan salaatinaan jalbaaban uffatinaan hin qormaatan fudhattaniin islaamni hadha ijoolleen ija hin qabne hin barattuun barsiisa tokkocha kilaasii keessatti islaama murteessa. Maal dalatti koreen islaamaa? Sheekh Ibrahim fa'a maal dalagan? Bakka bu'oonni mannaa majliisaa maal dalagan? Inni yoo atas deebite maal jedha beektaa? Warra siyaasaa. Ufii as gaditti. Eenyu inni ebalu? Bal'oo duuba deeban. Mee as deebi'aa xiqqoo si waan goonu dhiifama. Ijoolleen nan Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa arrabsite boru ustaazota teenya sheekolee teenya maraa arrabsite qara. Sheenni arrabame eenyu jira naayima eenyu naayima as keessa. Sheenni durriyyeen kun hin arrabsin. Paartiin siyaasaa Oromoodhaa sheenni nurraan arrabsin olumaa inni nurraan ka qabrii jiru ka jirubbaa jiru ka qabrii jiru arrabame. Sheenni hin arrabamne ka isaanii walii galee yoo hatanillee bala hoggifaa jedhuun qofa jechuu barte. Zinaa dalaguun gahaa ishee karaa irraa qabadhaa baloo gifaa. Biyya Arabaa dubartii deemuun gayaa enga maaltu si dhaagge gifaa baloo. Garuu gartee ishee baltu naan jedhin jedhin. Qaama kiyya akkana godhee gurgurate bar gifaa baloo. Ati maaliif qara qaama kee gurguruu fuutee itti kennita? Yoo gootu addumatti dubbadhu waan kan kee. Baloo gifaa. Akkasiin ilmi Rabbi wanni barsiisee. Hadiisaa Qur'aan ibar islaamni siyaasaa illee islaama qaba nama hunda dura. Siyaasa jechuun namni gadiin maaliif beeka siyaasaa? Siyaasa jechuun namni keenya akka itti beeku warruma gartee amma biyya bulchu kana siyaasa jechuun bar islaama qaba dura. Siyaasaa jechuun mala bulmaataati. Akkamitti ollaa waliin jiraadha? Islaamaaf kiristaan akkamii waliin jiraata? Waaqeffataaf islaam amantiilee adda addaatiif amantiin islaamaa islaama qofa keessa jira. Ana deemu kan biraa keessa hin jiru. Hunda tokko tokko fidee lafa kaa'ee waraana qaba shari'aan islaamaa, siyaasaa qaba islaamni. Sheekoleen jajjabduu ati gaafatte waan a'a ka warra baaxilaa kanaa miti siyaasaan islaam dalagu ka islaamaatis hin jedha. Eekas dhuga silaa akkas amiira jala deeman silaa dhuga jira. Namni akka islaamaatitti hadha mootummaan hadha jiru kun hoodhaa jedhee itti kennu. Hoodhaa qofaa miti abboo jarana hoodhaa itti fayyadamaa jedhee itti kennu ni didan. Haga ambii amantii biraa bahee namtichi kun gartee islaamummaa nurra dhaabuu deema jedhamee mootummaa islaamaa jedhan tokko gahe. Hadha iskuula islaamni akka hin baranne murteessuu deemaa jira nama. Akkuma kaleessa itti deebi'uuf. Maal dhagaa irra isin deebi'a? Iskuula hunda keessaa ijoollee teenya ari'anii yookaan mataa qullaa deemuu salaata dhiisuu yoo kananii barattanii iskuulli guutuun gadi dhaquu deemu jira. Osoo amma Jawaar yookaan Baqqalaa yookaan Gabra Tsiyoon yookaan Ibalu tuqame jedhanii Mustafaan qaata suuraan gaggaragalee balaan itti buute jechuudha. Sheekolee haadhateen arrabsaa bahe. Nu bira dabartee bara sheekoleen. Yeroo daangaan Rabbii tuqame diinii kan kee ati islaamaa mitiin salaattuun soomantu jalbaabni akkas sheek arrabsan cim cim ziippii. Haga ijoolleen durriyyeen lafaa dhuftu ijoollee lafaa dhuftu darasaa warra amma diinii kanaa ol baa jedhan zinaa dalasiisanii farshoo baasaa viidiyoo rabanii gadhiisan. Bar hundema duubaa tokkotu bar. Kanaaf yaa ummata musliimaa namni sheekolee ta'e Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa arrabsaa jiru eenyu? Durriyyee islaamaatiif islaamuma sheekolee. Teekinooloojiin tolee maqaa baafattanii duuba deebitanii dhukkee namarraa kaaftan. Peejii gubbaa dhuftan qaala qaala Rasuulullah jettan. Akkas feeti yoon Rabbi isin argu jira. Kadha geettuu eenyu gabbayee dubbatee hadha sheekoleen ta'e Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa irraa. Yoo isin walirraan dubbanne eenyu dubbata? Yoo isin gabbaatanii hadha Rabbi sodaadhaa ittaqillaa masgiinni jiru guutuun hin jedhin. Maaltu deemaa jira baraadha isin intarneetii isin hin barbaachisu bara. Quxubaa irratti masgiida yoo gabbaatan Rabbi sodaadhaa. Yeroo zinaan dalagamu, yeroo dharri dalagamu, jimaata irraa jimaanni wanni Rabbiin kaa'e maaliif? Waan torbaan san keessatti akka quxubaa gootaniif akka uummatatti yaadachiiftaniif. Hagamtu yaadachiifamaa jira? Yoo masgiida keessa dhaabbattanii warra siyaasaa abaartan malee. Mootummaa hadha jiru kana mootummaa adila yoo jenne agarre dhageenyellee mootummaa hadha jiru kana keessaayyuu uummata musliimaatiif. Manbara gubbaa bahee ka gartee bakka silaa namni kayrii dubbatu gubbaa sharrii ka dalagaa ture isiniin mataa qabadhutanii ka baaraa baatan. Masgiida Rabbii bara siyaasaa gootan takka mootummaa kamuu irratti kan dubbatin mootummaa Dr. Abiy Ahmad Ali irratti barka masgiida keessatti siyaasaan dubbatan. Takka anufii kiyyaan dhageenye takka dubbatamu. Tokko sodaa keessaniif jechuudha. Lubbuu teessaniif dura dhaabbattanii gaafa masgiida keessa deemanii shamarran teenya gudeedan. Dubartii jalbaabaa guuranii xooxxoo dhaabbichuun tolche kana geessanii gudeedan yoo guraageef sabaa sablammoo taate malee keenya cil jedhee afaan qabate gaafas jechuudha. Gaafa sheekolee teenya harka shanshalata hidhanii akka salphisanii viidiyoo raaban kutaan tokko hiriiraan baanii nam tokko hin dubbanne jechuudha. Wal beekna. Gaafa garuu warra siyaasaadha. Namni bahee bakka hundaa suuraa namni waliin kan jirtan sheekoleen. Sheen Jawaarii waliin suuraan kee bar xiqqaa. Lammaa waliin suuraan kee xiqqaa bar. Baqqalaa wajjin suuraan kee xiqqaadha bar. Wal beekna. Maa yoo wal jidduutti diinii kana jidduutti obboleewwan isin caalu hin jiru gabbaatanii akka daladdan. Ummata kaaniif amantii taanii tadha dallaa ta'a uummanni musliimaa. Ka kiristaanaati waaqeffataa pirootestaantii amantiin teenna bar nam tokko isin biratti hin zullumamin hin tuqamin jedha bar. Amantii fedhe haa qabaatu. Zulmii dhoorkaa jedha gartee dhugaa wajjin dhaabbadhaa jedha haqa wajjin dhaabbadhaa jedha. Hayyee nu gabbaanee isinii daawaa goonu. Sheekaamii darasaan namni maqaa islaamaa qabu yoo tuqame bar namni bakka bu'ee irraa gaafatamu isinii bar. Irdii namaa yoo badu. Islaamni jabaachuun biyya jabaata. Kiristaanni jabaachuun biyya jabaata. Waaqeffataan jabaachuun biyya jabaata. Namuu gahee isaa yoo baate, mirga isaa yoo kabachiise, amantiin jirtu guutuu, sabni jiru guutuu mirga ofii yoo kabachiise, nagaan biyya sanii bu'a. Biyya santu jabaata jechuudha. Yoo garuu sharafame, kiristaan islaama irra duule, islaamni kiristaan irra duule, waaqeffataan kaa irra duule, biyya caba. Biyyatu dhabama. Islaamummaan amantii an arge guutuu keessaa amantii gartee nama kamuu, saba kamuu, amantii kamuu ammattee waliin jiraachuu irratti haqa cubbuu galtee dura dhaabbatee falmuu irratti amantii musliimaati jechuudha. Kanaaf dhiifama. Haqi dubbannu waan hadha jibbamnee barii durriyyee gandaa fi fagoollee nurra ijaaranii bari waan biriif miti haqa dubbannu tanaaf. Jala shushullu nama jala. Maaliif nam tokko birriin gaafannu goofandii keessa hin jiru. Horii walii guuranii maqaa uummataatiin saaman keessa hin jiru. Garee shira garee takka paartiifillee tamiifuu garee takkallee ijaarree garee takkallee hin seenne alhamdulillahi rabbil alamin. Maaliif gareen martuu shiraan deemti. Kun gandaan ijaarama, kun amantiin ijaarama, kun mallaqaaf ijaarama, kun hannaaf ijaarama, kun hinaaffaaf ijaarama. Walirra ijaaree akkana daaraa wal godhe jechuudha. Kanaaf mana irraa dubbanna yeroo isin gad dhuftu. Kanaaf Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa warri irra duultanillee irraa bu'aa uummanni musliimaa olumaa hin ta'in ammoo gabbayaa dhoorka waan kana durriyyeen ganduma keessanii yaate. Bakka biraatiin hin dhufne. Keeniyaa Taanzaaniyaan dhufne. Durrii Oromiyaa keessaa baatetu ta biyya Arabaa jirtu biyya Faranjiillee jirtu diqqaaf guddaa kennallee dhiiraa dubartii kennallee diqqeessitee qaanessaa jirti jechuudha. Irraa gaafatamta warri sheeka jettanii kaabbaa sheekaa uffattanii imaama taatanii masgida keessa dhaabbattan dirqamni isin rabbii isin kennu wanni rabbi ilmi isin barsiiseef dhugaa jirtu dubbatti akka dubbattaniif. Kanaaf agana isiniin jedha qaalee bareedduu ilmaan Oromoodha. Waan isin jechuu barbaadu Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa irra duulli bal'ifamee waan deemaa jiruuf waan garaa isin nyaatu uummata kiristaanaatu Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa irra lolaa jira. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa nama arrabsine waan jedhu. Ameerikaa irraa loloo taate anaan lammii Ameerikaati. Mirga qaba abbaan fedhe waan fedhe dubbachuu Ameerikaa keessatti illee. Amma jaldeessi keenya bakka hundaa waan fedhe jechuun mirga keeti. Seerri beesanii isii kabaja ufumaa galata dhabdee asii afaan banta malee. Yoo Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa balleessanuu hin jenne biyyi tun haa baddu inni sun haa cabullee hin jenne. Barruu gabaabduu xiqqoo takkaan hagana geetti. Halaan lannoochuu barbaadeetti. Keessaayyuu wanni amantiin isin ooftan kuni biyya diiga. Dhugaa hedduun keessan tana barbaaddan. Hedduun keessan wal beekna jechuudha. Wanni gurbattee haadha biyya diigoo olii gad deemtanii gallee sa'a 24 maastikaa goonee alanchinuuf ni beekna jechuudha. Caasaa isin keessa jirtan ooftan ni beekna jechuudha. Ilmi daafee ilmuma daafeeti. Wanni afaan hin buufanneef. Nageenyi eega Oromoon kalee kabajaa qabdi. Eega wanni qeerroo qarri jedhanii gabbaasan kun eegalamee fi namni gandaggalee wal ijaaruu eegale Oromoon kalee kabajaa walii qabdu safuu qabdi Oromoon kalee wal saalfatti. Badi caphee waliin jettee wal dhorkiti. Akkan beeku Oromoon kalee ijoollee ollaa namni karaa deemu ilma Oromoo tokko dhayee lolee ijoollee ka'ee nu gurbaa jedhee gurra micciiraa argee warra kennee biraa deema. Akkana guddiftaa guddifadhu qajeelchi waliin jedhee. Hadhaan sanii miti waan fedhe dalage namni lubbuu dubbatu jabaadhu inni bira dabra. Maaliif namuu gandaggalee jira. Amantii wal qoodee jiraadha. Biyya takkattii qaba ofii. Hireen isaa biyyi inni qabu Itoophiyaa mataan. Eenyu jala deema? Nama biyya biraa qabu paaspoora biyya biraatiin deemu jala deema. Ka gara fedhe deemee albul adda buluu alabu. Laalladhaa uummata Itoophiyaa. Gaarii. Ustaaza irraa warri jazaa rabbi isin haa kafalu falmaa jirta hin arrabsinaa nama ittuma himaa. Akkuma wal beektaniin abboodhaati dubbisa maal isin godhe ustaaz. Sirraa dubbatee dhiin Ameerikaa maal si galchee dhiin haa dubbatu warra Ameerikaa. Ameerikaan biyya guddoo addunyaa bulchaa jirti. Warri har'a afaan bantanii akka onnaatti deemtan gaafa obboleewwan keenya Islaamaa fixan maan dubbatina. Eenyu dubbate hadha ijoollee ta'e agartee akka jalbaaban uffanne sa'a 24 irra wal dabranii hadha aduun ta isaanii taatee salphisanii jalbaabaaf salaata dhoorkanii deemaa jirtanii eenyu dubbattan gabbaatanii. Eessaan dubbattan isin? Maaliif jirti hadha ijoolleen shamaraa Itoophiyaa keessatti? Barattoonni keenya barachaa jiranii hadha. Wal beekna bara osoo goofandii bakka horii argamu ta'e namuu irra wal caccabsa. Osoo hadha gartee horii isin jala deemtan dubbadhaa jedhanii sa'a 24 suuraa namaa garagalchitanii arrabaan lafa guuttan. Ufumaaf yaadame namii fi miti lubbuu teessanii irraa gaafatamtan. Sooshaal miidiyaan ati banattee teettu kun ragaa sittaa guyyaa qiyaamaa. Maaliin daladdee haqatame waliin dhaabbattee. Kanaaf isin jaaladhaa isin kabajaa sagantaan itti aantu uummata Minisootaatiif shira jawween dalageetti. Ilmaan Oromoo. Wanni as gubbaa iyyinuu fi nama tokko ol baafnee tokko gabbuusuufi miti. Karaa dheeraa dhufne. Uummanni Oromoo waggaa 70 80 dabre kana roorroo gabrummaa tan ofirraa buusuudhaaf takkaa manatti hin galle. Dhiira hedduu harcaafnee biyyattii Itoophiyaa jedhan tana keessatti awwaalallee dhabanii lafee isaanii bineensaaf allaattiin qoqorsitee addallee. Namni hadha garuu biyya tana irra wal fixee wal dhabaa jiru warra guyyaa takka saba kanaan dheebotin. Ka dhumate dhumatee jagnoonni kalee waan kanarraa hafan hadha jiruu hin qaban, mana hin qaban, mala hin qaban. Namni isaan quba hin qabu. Ilmaan isaanii taadha biyya tana jirtu balleessuuf ammoo yeroo hadha argaa jirru kana keessatti yeroo diinni keenya kadhee caphee mana gale kun caphee okkolaa jirutti kaadhallee Oromoo achi deebisuudhaaf maaf gandi Oromoo nagaa ta'e yeroo nageenni bu'e nagaa kana dhorkuudhaaf sa'a 24 dalagu baandaa abboonni kaleessa hayyoota keenya nyaattee nyaachisaa turtetu ilmaan isaanii hadhallee wal nu jijjiiranii sa'a 24 nurra dalagaa jiran jechuudha. Jijjiiramni dheengadda dhufe dhiiga ilmaan Oromootu yaa'ee 4 kiiloo dhufe. Qeerroon addatti hin finne, OPDOn addatti hin finne, ABO'n addatti hin finne, uummanni Oromoo adda fide hin jiru. Dhiiga dhiira kaleessaa ka gartee gaaratti bineensi lafee isaanii qoqoru santu haga yaa'u haga cubu 4 kiiloo seene. Uummanni Oromoo, uummanni Itoophiyaa guutuu wareegama waliin kafalee ba'an kan irratti. Hatta Amaaraa, Tigree, Guraageen sabni akka sabatti saba tokko gabroonfachuu dhufe hin jiru. Warruma warra akka dharraa iyyinuu kanatu wal ijaaree dhufee kaleessa illee biyya tana cabsee uummata kana cabsee amantii tiyya fudhu na jala deemi na ta'e jedheen akkasiin uummata keenya dhiiga gajjissaa ture. Itti dammannee hin agarre. Social media illee nuu fidee uummata keenya waliin nu baase. Namni uummata Oromoodhaa waggaa 150 jedhu kana gabroomsee waan dhaqqee ilaalte guutuun Oromoodha. Oromoo keessaallee warra kutaa laakka'eef baalaa gizee warra jedhan. Warri biyya bulchaa turellee maqaan isaanii Oromoodha. Nama tokkoo ta'e malee, Mallas yoo ta'e malee. Laal. Maaliif garii ijaaramee dhufee Oromoo cabsuuf deemu, uummata Musliimaa awwaaluuf deemu, saba sablammoota kana awwaaluuf deemu? Akka hadhaa kana nama dura dhaabbatee mormuu dhabanii jagna keenyaaf uummata keenya, saba keenya, saba sablammootaan haga baatutti nuun gaallaa jedhanii, Walaayittaadhaa Walaamoo jedhanii, warra kaanii Shaanqillaa jedhanii, kaan Somaalee godhanii, kaan Araba godhanii, kaanii lafa malee nama hin qabnu jedhanii, kaan tiksee loonii nu godhanii adda nu facaasaniit uummanni Oromoodhaa 4 Kiiloo balbalaan ga'ee ofishaa isaa irraa deebisaa turan. Adda gaafa ilmaan Oromoo keessa wal ijaarte, wareegama kafaltee dhiiga obboleewwan isaanii saniin 4 Kiiloo seente, nama tokkochatu hadhas ganda Oromoodhaa diigaa jira jechuudha. Nama tokkocha. Nama lamaa miti, sadii miti. Uummata siyaasaan beekneef fakkaataa ofii ijaarratee anatu jagna, anatu sii beeka, anatu hayyu, na jala deemi, na jala deemuu baattu ni badda. Akkuma inni jedhe sanitti hin tuqina jagna keenya, hayyuu keenya, beekaa keenya, leenca keenya, qabsaayaa keenya, abbaa qeerroo, abbaa girrisaa nuun jedhanii isin qalla, isin ajjeemna, isin dhabamsiifna. Jedhanii duulan jechuudha. Maaliif kaaneraa eenyu gadi nullee jagnummaa isaatii fi hayyummaa isaatii beekumsa isaan ilaalla jennee haadha manaa waliin gabbaane jechuudha. Wallaalaa ofirraa eeddaa, si ajjeesuu deemaa, si salphisuu deemaa, daliilli yookaan ammoo deebii wallaalaa ulee jedhan arraba. Hayyuunoo jecha jechaan deebisa. Gocha gochaan deebisa jechuudha. Wanni ati waa falmituuf qabsooftuuf wallaalaa barsiisuuf, ajjeesuuf miti, dhabamsiisuuf miti. Wallaalaan ammoo si ajjeesuu, si dhabamsiisuuf duula. Namni haqa hin qabne uumaa isatti guyyaan deemu halkan malee namni haqa hin qabne. Fuula keessatti hin dhufu. Dalga deema. Garee ijaarratee deema. Namni dhugaa qabu dhugaa waan harkaa qabuuf, waan aaruuf, waan itti dhagamuuf yeroo gartee lubbuu ofiillee kennee kallacha rasaasaa kennee deema. Maaliif? Keessaa waa bobaane. Waan barbaadu qaba, waan jalaa bade qaba. Kanatu aarsa. Kun ammoo waan balleesse beekaa, waan godhu beekaa dalga deema. Adda wanni gandi Oromoo diigamee sabni Oromoodhaa irdii hin qabne walirra kaayee nama meeqa itti wareege waggaa 6 kana keessatti Oromoon nu dammatte akka nuti hin dammanne warra jedhee wal ijaaru jechuudha. Wanni duratti isin tuqe raayyaa abbaa mancaa irraa eegalee ustaazonni masgiida keessaa eegalee wanni balaan deemtee sa'a 24 Oromoon arrabumaaf xiqqeennaaf bannee qofa malee biyyi tun takkaa akkana taateen beekne ani deemaniif biyyi waan takkaan arganne argattee iyyuu silaadha. Warri hadha biyyi tun takkaa akkana taateen beekne jedhu warra kalee dhugaa isaaniif. Biyyi Itoophiyaa takkaa hiree hadhaa argattee hin beektu, akkanatti toltee hin beektu, akkanatti mirga ofiillee nama isii bulchullee hin arganne. Takkaa mootummaalleen uummanni filatee gabbaasee jalqaba Itoophiyaa keessatti Dr. Abiy Ahmad Aliiti. Seenaa Itoophiyaa keessatti jechuudha. Mootummaan warra biyya tana diiguu deemuuf yakkaaf nama arrabsu, nama xiqqeessu gadhiisee fiizaa paaspoortii itti kennee olii gadi ergullee agarre mootummaa kana. Maaliif? Haa uummanni argu irraa baruufi. Eenyu akka ta'an haa deemanii haa argani. Gadhiisee waan ajaa'ibaa irraan arge mee haa deemanii haa argani. Ni deeman jechuudha. Uummanni keenya arguu dide ammallee. Kanaaf Jawaar Mahaammad wanni adda irraa dubbannuuf seenaa kitaaba nuu katabe. Seenaa maalii ka ofii. Haga uummanni Jawaar jala deemu dhiifamallee naa godhaa. Jawaariin garaagarummaa hin qabne. Jawaar Mahaammad seenaa Oromoo kana ammoo seenaa qabsoo osoo hin taane seenaa ofii katabe. Seenaa ofii. Seenaa bareedduu lakke. Seenaa namni tokko hin katabne. Seenaa namni tokko hin katabne. Jawaariin kaleessa dhummuugga dhaladhe nuun jedhe, jinni lafa jedhan daangaa Amaaraatiin dhaladhe nuun jedhe. Kitaaba irratti dhummuugga guddadhee nuun jedhe adda. Abbaa torba nuun laakkaachuu tattaafata. Abbeeraa kee fidi jenneen. Abbaa torba namuu laakkata. Muhammad Abdallaa Hassan Kadir Muhammad jettee fidi abbeeraa kee. Namni abbeeraa qaba akkas namni tokko gastee saba sanii maccoof abbaa torba laakka'u hedduu jira nu keessa Guraagee jira, Walaayitaan, Kambaataan, Amaarri, Oromaa hedduu jira isinii laakka'a. Ganda kiyyallee ni jira. Abbeeraas kenni. Obboleessaa Siraaj yookaan obboleettii Siraaj nutti as fidi. Maaliif kana dhanna? Eenyummaa keetiin gabbaatee jiraachuu dandeetta. Saba feetellee yoo taate mirga qabda Itoophiyaa keessatti. Uummata Oromoodhaa gaaf kaan kaan itti himaa gaaf kaan kaan godha anas sii jira akkas godha jechaa uummata Oromoo laaquun hafee jiraaf. Nu caalaan qabsoofnee nu caala waa'ee Oromoo hin beektu. Kalee aktiivistii Amaaraati. Saniin dura aktiivistii maaliif ture miti gaafa ijoollummaa qabu Mallasii dalagaa ture namuu ni beeka. Eegasii ala bahee iskoolarshipii argatee aktiivistii Amaaraati. Itoophiyaa andinna ture Itoophiyaa tiqdam. Jawaar Mahammad sa'a 24 namni hin beekne yoo jiraattan soorii dhiifama naa godhaa. Gaafadhaa dhaqa. Adda Bilisummaa Oromoo irratti namni qandanyaan tokkoffaan hogganoota keenya nurratti namni ifatti miidiyaan gaafate Jawaar Mahammad jechuudha kaati. ABO maaliif jibbita? Qabsoo uummata Oromoo maaliif dura dhaabbattadhee gaafatan Jawaar Mahammad jechuudha. Yoo isinillee isin dhagamu quuqamni isin dhagamu nu dhagaman. Nama kalee nu ficcisiisaa ture nu fixaa ture nu dur dhaabbachaa ture. Hadha qabsaa ta'uu hin danda'u Jawaar Mahammad. Waan fedhe yoo dalage. Waan fedhe yoo dalage qabsaa ta'uu hin danda'u Jawaar Mahammad. Ta'uu dhabuu isaa hojiinillee agarsiisee jira jechuudha. Ilmaan Oromoo ficcisiiseet ani hin gaabbuu jedhe. Yoo xiqqaate barka biyya galee ficcisiiseet nama 6000 ka beekame amma. Kan inni nu amane 6500. Namni nama akkas ficcisiisee hin gaabbini. Lubbuun nam tokkoo du'uuf namni ni gaabba. Namni aqlii qabu ilma namaa tokko wal dhabee yoo ajjeese ni gaabba. Jawaar Mahammad garuu maal jedhe intarvii irratti? Akkamitti gaabbaa jedhe yoo agartee durriyyeen karaa deemtu dhumatti. Eenyu waamatee jedhe bar warra gaafa isaaf dhumatee san. Na ajjeesuu dhufanii jedhe ijoollee san beektee ijoollee isaaf dhumate san warra na ajjeesuuf deemuu jedhe. Ofirraa dhoorkuu irratti abbaan fedhala kanaa yoo dhumate maaltu na galche jedhe. Haga arge jechuudha warra jala deemu Oromoo jedhan ta'a. Haga Oromoo arge haga. Takka. Tartiiba isin dhufuu deema dhagaa Minisoota isin deemaa dha. Saba tokko guutuu anatu isin bulchaa ana isinii beekaa jedhe. Keessa isin gurguddoo. Intarvii dhiyoo kana gubbaan maal jedhe? Anatu warra filangaa nakka leessanii jedhan Oromoon. Eenyuun fa'a? Nama afur naa kaleessanii jedhe. Lammaa, Gadduu, Aabbichuu, Abbaa Duulaa Gammadaa, eenyu naan maqaa isaa na bade eenyu maqaa kana bade warra kana kaleessanii namni an file ilaal. Itoophiyaa filaa bara. Namni an file Lammaa muummicha ministeeraa, Gadduu itti aanuu muummicha ministeeraa, kun Warqinee Aabbichuun maaliif of file beektaniin masaraa mootummaa keessa wannaa dalaga. Dalayduu mootummaa masaraa mootummaa fide. Maal jechuun Oromoon nama ofii waa murteessu osoo hin taane Jawaar Mahammad murteessuu godhe namni akkamitti jedhee jiru. Jagna keenya ni harkadhanii. An abbaa qeerrooti jedhe. Sooshaal miidiyaa addunyaa gubbaa baanii gaafa nan lakka an abbaa qeerroo dhiisi qeerroo keessattuu gaheen an qabu akka Jawaar Mahammadiin malee waan takka hin goone jedhe. Oromoo bira yoo dhufe an akkana godhee jedha maaliif mana murtii addunyaa dhiyaata kaa. Eessaa sirraa oolti jawwe yoo akkasii azalli rabbi isiin kute malee. Mana murtii addunyaa dhiyaachuun haga ka rabbii hidhattutti eessaa sirraa oolti. Kitaaba irra katabee jira inni. Maal jedhee? Dr. Abiy Ahmad Aliidhaa Ameerikaan mana murtii addunyaa si dhiyeessuudhaaf sirra murtee anatu sirraa dhoorke jedhee hin danda'u Abbichuun irraa dhoorgu. Uummanni Oromoo illee irraa dhoorguu hin danda'u. Addunyaa yoo akka saniin gad dhufte. Maaliif lubbuu ilma namaa qawwee harkaa hin qabne nama qawwee harkaa qabu dura baasanii fitan. Osoo san mootummaa jijjiiruun ficcisiise maal nuun jedhe dhufee Oromoo tuuffachoo? Mootummaan sun akka dimokiraatawaa ta'uuf malee nuti mootummaa wayyaanee jigsuu fi miti waliin haasayaa turre jennaan. Mootummaa wayyaanee jijjiiruuf osoo hin taane dimokiraatessuuf Miti mallaqa sheerii waliin seenuu fi Mustafa si dura hime waan dubbattu jawwee. Meetiin sheerii waliin seenuu fi. So namni kun bu'aa bayii hedduu keessa biyya tana dabarsee, hayyuu keenya xiqqeessee, gandaan nu qoodee. Uummanni musliimaa Jawaar musliima gaafii gurbaan dheengadda gaafate ilaala. Gurbaan ija hin qabne sun. Islaamummaan gaafate jechuudha. Maaliif? Jawaartu jedhe kaa. Islaama kan akka addunyaan terrorist jettee itti kaatu, akka uummanni kiristaanaaf amantii biraa dhugaadha. Kunoo islaamni wanni kanee ofirraa dhoorkineef seefiidhaan morma namarraa cira, amantiin seefii dhufe jechuun maal jedhe? Ganda itti dhaadhaa akka 90% islaamaa yoo isin dubbii diddani mancaadhaan morma isinirraa cirraa jedhe. Uummanni musliimaa gahaan dammaqee abbayaa waan ishaa keessa kaanii waltajjii gubbaa buusanii deemanii. Gaafa kana Oromoo faristii argate jechuudha. Oromoo faristii iyyuu amman gane kunu Itoophiyaa faristii jedhadha. Maaliif xawwalwaallee afaan lachittuu beeku namtichi. Warra duuba barsiisu jira, ergatu jira. Xawwalwaallee. Nama tokko waliin dhalate gabbaasee Oromoo keessatti hin finne, nama Oromoo guutuu ammoo gurra qabee olii gad oofan Jawaar Mahammad argite garta akka dhiirummaa isaa quundhaan. Nama namni kun abbeeraa Jawaarii, obboleessa Jawaar jedhan hin qabne, gosa Jawaar jedhee gabbayee himatu hin qabne, Oromoo himatee hayyuu Oromoo qotee awwaalee biyya tana diigee nu cabsee warra nu kalee qabsoofne duriyyee nurra duulchisee Jawaar Mahammad jagna ta'ee bakka hunda harka dhaniif jechuudha. Ajaa'iba baraa jiran wallaahi, haga Oromoo xiqqeessanii salphisan. Wanni bar nama kanaan nu duulchise maali? Abboo addaa haa baatu yuume. Yoo Jawaar Mahammad Oromoo ta'eef gartee dhugama san eega akkasitti deemte. Gadaa ba'u gostee saame. Gosa tiyyatti Jawaar gad dhufee gartee warra himatee gabba'u haa deemu. Akkanumaan Oromoon gartee uummata aadaa qabu, safuu qabu. Abbaa torba laakkaatti Oromoo. Warra ammoo irra nu ajjeesu deemu jira. Arsii gurbaan dhiisi irraa bu'u jedhee jechuudha. Arsiin an arseettu as fidi. Atu qilee bu'u jirta. Arsooma isaa as fidi. Yoo dhiirri jagnee Arsiidhaa Jawaar Mahammad ta'e, Arsiin dhiirayyuu miti. Yoo beekaan Jawaar Arsiidhaa Jawaar Mahammad ta'e, ilmi sikkoo mandoo dhiirummaallee hin qabu, hayyummaallee hin qabu jechuudha. Yoo Arsii dhiirri Arsii hayyuun goonni Arsii Jawaar Mahammad taate. Nama mataa tokko qabu, arraba lama mataa afaan tokko keessaa qabu. Nama amantii isaa kanaa isaa irraa hin beekne. Bar wanni Rabbiin dhiira rijaala godhee nu uumee bari dharaaf dhugaa akka adda baafnuuf bara as gubbatti. Biyya tana akka qulqulleessinuuf bara qoshaashaadhaan waan biraarraa. Uummanni Oromoo waliin gabroomne, waliin bilisoomne. Uummanni Itoophiyaa hiree biyyattii tanaa waliin qaba. Wanni nu cabsee awwaalee asiin nu gahe maali? Duriyyee waa takka godhuu hin dandeenye irratti osoo duulan gandi kun kaan cabsee kun kaan diigee Oromoon akkanatti diigamtee saree nu nyaatte jechuudha. Osoo kaleessa gaafa Tuulamni Jeneraal Taaddasaa Birruudhaa diina dura dhaabbatee falmu san Tuulamni guutuu waliin dhaabbate as hin jiru har'a. Osoo kalee Leenjisoo Diigaa wajjin gaafa dhaabbattu Arsiin guutuun dhaabbatte as hin jiru. Oromoon guutuun jagna qabdi. Hundi takka takkatti hunduu waliin dhaabbate gabrummaallee dheerattee as nutti hin geettu. Garuu jagna isaa bineensa dhiisanii dayyuusa jala deemte Oromoon wanni isii cabse. Hadha kanaaf namni kun waa meeqa nurratti dalagee, waa meeqa nu godhee, gocha kalee ofii godhe mootummaa kana qawween hin buusan nuun jedhe kalee eegas warra qawweedhaa gaara baase. Ijoolleen karaa nagaatiin haa galtu nuun jedhe. Gaafa galchuu eegalan akkamitti galtiidhaaf gabbee dubbate, jarri galtuullee Itoophiyaan nagaan argattu nuun jedhe. Hadha kaa kitaabaan gabbahee isinii mataa dhaqu bakka isinii deebi'a. Si yaadachiisu isinii tuttuqe. Waan nama kan ammaa duulta Mustafaa jettee hedduun nama sammuu keessa hin deemu. Awurooppaa dhaqe. Ijoollee Awurooppaadhaa ta'u waraqaa hin qabne mootummaa Itoophiyaa diigamuu irratti sa'a 24 du'aayii kadhattu. Keessa dhaqee nurra dhiichisaa ture. Kitaaba isaa gurguratee biraa deeme. Uummanni Noorwee jiru waraqaa haarawaan gaafatu seeraan dhaqee dura dhaabbatee gaafii gaafate. Achirraa ka'ee Ameerikaa dhufe. Maal dalage Ameerikaatti? Garee isaa warra shira nurratti dalaganii nafxanyootaa fi baandaa isaa guutuu waliin ol gahii gubbaa turan. Hatta Isqeel Gaabbisaa dhiyoo kana hunda godhu kun waliin kaleessa jiraachuu achi Minisootaa. Gadduunfaa achi jiran. Namtichi Amaaraa kan abbaa qabeenyaa baqatee Jaarman seenee dhiyoo kan ajjeesu kan marti achi dhaqe. Hunda waliin waa fixatee gabba'ee Minisootaa dhufe. Uummata Minisootaa ammoo waan godhe isinii mammakaa dubbii. Uummanni Minisootaa osoo waltajjii tolgaan tanaan argin guyyaan kalee geette, kalee post godhee hadha isaan biraa kalee jechuudha. Galma wayii ka gartee corridor jedhanii wannaa ganda keessa akkana maroo gartanii akka heddumminni uummataa mul'atuu fi hedduun akka kaaniif barcumaa meetira 10 10 adda fageessanii tuulanii namoota haga dhufisan. Kunuu irra guddaan badhaadhina waan isinii himuun barbaadu. Uummanni achii walgaa irra guddaan badhaadhina. Maaliif gaafii dhaqe uummanni? Jawaar Mahammad Faati garuu maal godhan? Gareen isaa ijoolleen gariin state biraa irraa dhufanii warri truck oofu maal kanneen warri achi gubbaa security tiksu maal kunniin jechuudha. Uummanni Minisootaa ni beeka. Anas ni madaqaa. Warri kalee liistii nurratti ajjeechaa keenya waa hedduu gubbaa kaa'e Oromoo dhagaa. Warra Ameerikaa keessa jiru bar rabbiif waan hedduu dhiifne malee, rabbiif waan hedduu dhiifne malee, warra Ameerikaa keessa jiru waa guddatu irratti deemaa ture. Garuu nuti family qaban, maatii qaban, ilmaan qaban, juubbee namaa jiruu namaan balleessu jennee dhiifne. Garuu Minisootaa keessatti awwaan an duraan quban qabne kaleessa obboleessi kee tokko naa hime jechuudha. Hedduu hidhame, hedduu diniiname maqaa Jawaariin jechuudha. Uummanni Minisootaa waan guddoo gubbaa ga'ee jira. Maaliif? Ameerikaan akka namaa tapha kanaa miti. Waan dalagamu kana guutuu takka takkatti galmeessaa turte. Hadha amma Ameerikaa keessatti Meeksikoo irraa eegalee namoonni waraqaa hin qabne Tiraamp akkuma jedhu aangootti hin dhufne guuruu eegalanii jiran. Oromoo wilii baduu deemtan waan Mustafaa isin iyyaa bahe. Warri sponsoraan dhattan abbaa jaarsii maal jettanii deemtan. Balaa isin gad dhufuu deemtu isiniin biyya namaa akka itti dhaqxan beektan. Akkami akka biyya namaa dhaqxan. Kijibaan akka itti dhaqxan itti wal guurtan beektan, sponsoraan ka haadha abbaa obboleessan ta'in. As gubbaa dhaqxanii biyya tana diiguu nuti Ameerikaa keessa teenna. Haa diigamtu isin jettan adda balaan isin dhufte kaa dalaggaa isin dalagattan laala. Ameerikaan tokko tokko yoo Rabbi rahmata isinii godhe malee akka itti dhufteef DNA yoo gaafa sirraa fuute Oromoon Ameerikaa keessa jirtu harki irri guddaan harka 90% deport yoo godhamu. Tiraampiin yaa Rabbi nu laaffise dha kadhaa malee. Uummanni kun laala dhagaa mana namaa diiguu, jiruu namaa diiguuf hin deemin. Karaatiin beekne Rabbi si diiga. Isaan achiranii namni isaan hin tuqu, miskiina keenya, qotee bulaa keenya sitti diigu, state irraa state wal guuranii biyya nagaa qabdu nagaa dhoorkuu, biyya ijaaramaa jirtu diiguu, bakka hunda wal gargaaran jechuudha. Kana duuba Minisootaa dhufe uummanni. Ni dhaqe haa dhaqu. Minisootaa yoo xiqqaate hadha 50,000 jira Oromoon. Wanni Oromiyaa xiqqoo jedhaniif uummanni guddaan achi jira jechuudha. Jawaariin ana caalaa beeka uummanni Minisootaa. Maal akka dalage, eenyu akka inni ta'e, jabina laafina isaa jechuudha. Siyaasaallee wallaalu uummanni keenya ol beeka. Alhamdulillah, ani yaadattanii guyyaa lamaan dura dubbadhu. Uummanni Minisootaadhaa qophaayaa, gaafii Jawaariin gaafilee jajjabduu gaafadhaa jenneen. Ni mari'atanii jedha nama kan dheengaddaa. Abboo kaayaa gurbaa kana baanii kun namticha Amaaraatu salphise Tigree. Yoo baan deebii deebisuu danda'a hin danda'u. Akkam haa goonu ree? Kitaaba gurgurree irraa baanee uummata achuma gannee biraa yaanu ittee wal mari'attee dhufte. Jawaariin kan kee akka simatanillee agartee simateen dhufee kitaaba caalataa maal jedhanii kitaaba gurguranii irraa baanii uummata maal jedhanii olli gaafii sadii qofa hiree isinii kenninaa jedhanii. Hagam gaafii sadii. Yeroo Jawaar dikteetaraa oma harkaan qabu dharaan deema. Oromoo taphataa jennu namaan galle amma galte dubbiin. Hagam gaafii sadii. Bakka uummanni Oromoo silaa irni ijaaree waan guddoo irraa dalagu Oromiyaa xiqqoo magaalaa jedhaniin Minneapolis yookaan Minisootaan. Hin jenne ree waliin gayyaa jedha amma immoo odeessan kennu achi jirru ka. Akkami gaafii sadii qofa kaameraa cufanii itti dhaabbatan. Oromoo, yaa uummata Minisootaa, yaa uummata Oromoo, uummata state bor waan dhaquu deemu. Mee namni ati waliin obboleessa keetiin wal dhabdee jiruu biyya namaa dhabu yaatan maqaa Jawaar ammaan dhagaa. Warri baluun akkana ajjeefna, irratti hin salaatina, gangstera itti binna akkana jettan guutuun liistii keessan akka mootummaan Ameerikaa FBI'n akka qabdu beektan hin beektan. Ijoolleen waan jedhu jaldo jaldo yaa obboleessa goljaa isiin bishaan buuti inni eelee tolchaa jette. Isin siyaasaa Jawaar jettanii shubbisuu malee fitnaa isin duuba jirtu. Ameerikaa keessa malee gariin namaa bara Ameerikaan beeku. Ameerikaa keessa Ameerikaan beeku. Ameerikaa jechuun lafa gartee dimokiraasii siibantee gasi dhiifte, yoo ati itti fayyadamte, yoo ati qilee uf keettu jechuudha. Isin tuqani. Osuma deemtu humaan akkuma hantuuta gartee timaatima woximadii irraa qabdu irraa nyaachuuf deemu, osoo dhaqu woximadii irraa yoo inni fixe mataa qacan gootee si qabdi Ameerikaan akkas. Waan Mustafaan iyyu, waan ati iyyitu, bakka ati dhaabbattu, adiraasha ati dhaabbattu, horii ati guurtu, qawwee ati bittu, paartii ati deeggartu, mootummaa Ameerikaa ijoollee seetaa quba si qabdi. Mee atiin lachuu dhabde. Jawaarii uummata Minisootaa salphisee hadha. Kitaaba gurguratee itti bira. Gaafima hiree sii kennu maa siin kennin hiree? Sadi qofa maa sii kenna? Sadiin yoo dandeette Minisootaan silaa dha'uu bakka biraatii 10 kenne, Minisootaa 100 kennuu qaba Jawaar. Haga namni gaafatee ifatutti. Addaraasha isaa takkaa lamaan qaban yoo qaban. Birriin uummata irraa elman kan isin gartan kana. Sanuu uummata qaba addaraasha illee bar. Waan kiisha isaallee, xiyyaara isaallee gareen kana mura. Bar waan kiishaallee qopheessaniif mootummaa dhufe, mootummaan isaa illee akkasii mootummaa keessan jaanii malee hoggana keessan an jedhaan ee jedhee harka dhayaa namni. Inni ajjeesu haadha ajjeesu, abbaa ajjeesu, obboleessa isaa ganda irratti diigu. Inni Ameerikaa jira, ijoollee isaa yuunivarsiitii bareedaa barsiifata, makiina bareedaan deema, maal rakkateen. An eessara rabbii waan an dalagu tanan argaa namni jedhu hin jiru wallahi. Maal dalagaaraan? Biyya sanii bu'aa buusaa jira moo diigaa jira? Jawaar waa harkaa qaba. Jawaariin duuba eenyu jira? Namni ilaalu hin jiru. Ilmi namaa maqaa namticha kanaa, ilmi namaa gandaan wal diigee gandaan bar. Amma warri maqaa Arsii himatee yaa'u jira. Ani Arsii keenya jabaa keenya dhee yaa'u jira. Namni guutuun taa'ee akka murattee ilaalaa jira. Ebar uummanni waliin jiraatan, ka waliin daldalatu, ka biyya waliin qabu, ka eenyummaa waliin qabu, namni adda ilaalaa jira. Laaluu miti. Namni adda ilma Arsii jabaa goota hayyuu beeku hin jiru, ijoollee lafaa dhufte warri kaleessa illee beeke. Maaliif? Jabaa kennaa hayyuu kennan tuqinaa jedhanii jala fiigan ila kunuuti. Kitaaba taa'ee gurgurata tokkoffaa kitaaba. Kitaaba taa'ee barsanuu naggaadee tokko gartanii naggaadee badaa kan horii jaalatu. Kan birrii ofii laakkatu gartee irra mallatteessee ofii namoonni guddatan kitaaba irra naa mallatteessii kadhataniiti namni jala qabatee bara. Kitaaba isa yeroo inni eebbisee ka'u san fiiddee abbaa hiree rabbi buuseef irra mallatteessitaaf kabajaan inni illee jechuudha. Nama murtaa'e yookaan nama shan ja'a, irra guddaa sadii yookaan afur mallatteessan. Isaafillee kabajaan akkas ka'a. Jawaaradha garuu eenyu bitatee balu maqaa mallatteessitee maqaan kee eenyu ebaluu ebaluuti. Kaan harka fuudhaa, kaan itti hiixatee kenna. Wanni dalagan dubbatan maali? Qabsoo Oromooti. Abiy akkana ta'e, badhaadhinni akkana bade, maalii yoo asiin baate. Adda miidiyaa gubbaa kaleessanii namticha kana gurbaan tokkochi aktiivistiin nama siyaasaati miti bara. Ka ijaan hin agarre. Jawaar Mahammad akka gartee nama qabrii keessa gaafii gaafatanii deebi'ee ollaalee adaan kijibdaati jedheen taa'ee hayyuu namni kijibdaa taate. Ati dubbii harcaafta, dubbii waliin dhoofta, maa waakkatta waan kana jette qara maa jette? Maa dubbatte qara? Waan dubbatte maas deebista? Kaleessa Oromoo qabsootaa dheessaa Itoophiyaa taate. Nama hayyuu namni jala deemu jaladha. Yoo nama kana hayyuu inni jala deemu, yoo nama kanaaf hadha wal finne, yoo nama kanaaf hadha obboleessa keetiin wal dhabde, ijoolleen tee maal ta'uu deemti beektaa? Hattuu jala deemuu deemti. Duruyyee jala. Nama sirnaa godha. Namni sirni Oromoon kalee qabdu nama dubbatee si kuusu. Jechi isaa tokko. Jecha nama tokko waan jedhe. Maaliif qara laalee jedha kan. Beekumtiin jedhaa waan jedhe sana irra dhaabbatee jecha. Adi adi'ee. Maaliif jaba kaa wanni ati beektuu san. Keessaayyuu waan uummataa irratti zalam zalam jennaan uummata san qilee irraa naxxa, akka nama makiinaa marii qabatee deemuuni, ka osoo dandeettii makiinaa oofuu hin qabne marii qabatee atoobisii fuudhee karaa irratti nama bahee jechuudha. Muuxannoon qabu makiina yoo ati deemte baalaansii antu jira. Bakka ati karaa cabsattu jira. Makiinaa fuutee namaan garagalchite, makiinaa waliin buufta. Bakka bireekii hin qabne yookaan fireenii hin qabne fireenii qabdeeti makiinaa garagalchita. Uummata wanni kun waan nam tokko lamaatiin maatii horachuunuu bar, abbaan manaa ilmaan horachuun bar, mana horatee mana ijaaree olla gabbayee ollaa waliin jiraachuu dandeettii qabaachuu qaba. Karaa deemee bahee galuudha. Namni gariin bari manatti jaartii wal dhabee aarii kanaan gabbayee ijoollee hambaa karaa kabalee bira dabree yookaan nama osoo nagaan gaafa ollaa bira dabree ollaan boru abboo maal si goone mataa nutti dhaabdee nu bira dabartee boru ollaa wal dhabuu deema. Balbalaa eessaa baheen manaa baheen. Balaa waan mana qabe mana fixatee bahu takka ammoo mana gabbee fuula ofii qulqulleeffatee bitaa mirga ilaaleen bahu. Mana bulchuunuu mana ofii jiraachisuun hagas takka jabaattee jechuudha. Wanti uummataa ammoo eeggannoo feesisa. Islaama jira, Kiristaana jira, Waaqeffata jira, Oromoo sabaa sablammoota jira, hayyuu jira, sheeka jira, qeesii jira, abbootii amantiitu jira. Ni ilaalta uummata kana. Maal jedha wanni jedhe kun? Namoota akkam waliin jira? Namoota saniillee waa laalta. Si waliin saanfata namni. Namaafis eedda. Ammallee yeroo deemtu namni uummataa dalagu jabaa fedhe yoo ta'e ani hin jedhu nuu jedha. Nuu. Hin kijiban uummatatti. Warri siyaasaa baru warri siyaasaa dharaa dalagu gariin bar tolchee siyaasaa tana irra mataa wal nyaatee bar dhibba muree barta dharaati dhugaa fakkeesse yoo asin na qabanoo. Yoo namni siyaasaa haalaan beeku na dhufe tolchee akkana jedhee deebisa dhaqee achitti illee deebisa bar mormee. Yoo qaban bar dhara san qaban dandeettii dharuma san dhugaa fakkeessuu qabaachuu qaba. Lammata kalee maal jedhan jedhee ilaalu yaaduu qaba. Siyaasa jechuun waan akka feetatee hadha kana dubbattee akka hadha kanaaf jijjiirettuu miti. Waan uummataati qaba. Waan keetii miti. Waan ati hadha gartee adi jettee boru daala jettuu miti. Na baasuu dhabnaan jedhettuu miti. Waan uummataati keetii. Ammoo ammallee uummanni kun uummata gami 100,000 10,000,000 50,000,000 miti 130,000,000 yoo akka Itoophiyaatti deebi'an Oromoo taatee 50,000,000 ol uummanni Itoophiyaa. Ani nu sunuu bara adda jirtuumi nu mul'achuu qaba. Isin qofa bahee gartee hayyuutu hin jiru hayyuun tokkocha adda deemu. Jabaa tokkorra laafaa lamooyyaa itti Oromoon. Hayyuu tokkorra wallaala lamooyyaadhaan. Bakka tokko dogongoree tokko qajeelchaa. Bakka tokko aarii tokko tonna godha. Yoo harkaa buute akkas jabaan tokkochi jaba tokkochuma. Tokkochi tokkochuma. Takkatti karaa gubbaa aaree amala qaba kaa. Takkatti karaa irraa baanaan hin deemu. Osuma waa balleessu tarayyuu. Ammallee namni waan beekne yoo hin beekta jedhaniin maasalaama. Lafuu qabuu hin dandeettu. Kanaaf jettii gartee uummanni martuu ni jedha Oromoo illee kana afaan Ingiliffaa maraanuu jira Arabaa illee jira. Waraqataaf wallaalaan waan qabe gadi hin dhiisu jedha. Jagna ati hin jenneen an jagna jedha lamoo siidhumatti. Ati sodaattu ati waan beektu jetteen siidhumatti jechuudha. Jala ka ammallee akka isaa wal fakkaataa wal barbaadaa jette Oromoon. Kanaaf uummanni Minisootaa irra wanni dalagame uummata guddaa uummata maqaa qabu. Uummata seenaa qabu. Uummata wareegamee kafale. Uummata ammallee wareegamee kafaluu deemu. Na dhagaa jecha sana. Waan biyyattii teenya keessa ta'e irratti ijoollee Oromoo akkasitti bara jijjiiramaa san dhumatte irratti Jawaar qofa gatii kafalchiisaniis Oromoon hedduu warri yeroo san kan mallaqa gannaqee hedduu jira barlaal. Woda fiitee gartee nama ijaarre akkana goone raabadoor jedhee dhiyaatu kun guutuun mataa keessaa fuute addunyaan tun gartee mana murtii addunyaa isii seeran kan yeroo dhiyeessan tokko keessaa fuudhan wal harkisa. Abbichi gaafa haada itti suruuran ebalu fooliin dalagne hadha teknooloojiin ammoo fuudhee karaa gubbaa kaa'ee jira. Wanni hadha Jawaar lafa badee iyyuu bara nama gadi hin galle bara. Hangoo qabachuuf miti hadha biseensa qofaaf miti. Itoophiyaa keessa namni ana badiisan irraa na hambisu yakka Oromoo irratti dalage ilmaan Oromoo ficcisiisan namni na hambisu 4 kiiloo jiraachuu qaba tokko. Namni dabarsee san kennine jechuudha. Mootummaan Jawaar Mahaammad dabarsee mootummaa addunyaatti hin kennine. Tokkoffaan Jawaar duudhuuf kana. Inni lammataa diinagdee ofii dalagachuu. Jedhan warri siyaasaan irraa ala jirtanii wayitti rakkatinaa isiniin. Wanni Jawaarii nyaatee fixee agadhatti borullee iftaan illee hirriba isa dhoorgu maali? ICC yookaan ammoo mana murtii addunyaadhaa kana dhiyaadha. Jawaar maaliif Ameerikaa keessaa lammummaa mulqatee gale Itoophiyaatti? Beektanii hin beektani. Yoo osoo lammii Ameerikaa ta'u himatame Jawaar, waan kana qilee keessaan baane bu'a. Amana waliin galu beektan, wanni Jawaar lammummaa ofirraa mulqeef lammii Ameerikaa tahee, citizen Ameerikaa baatee, yakka kanaa yoo himatame, mootummaa Itoophiyaa himate, yakka lama itti deema. Ameerikaan jalqaba yakka guddaa itti kooti. Maaliin lammii biyya takkaa tahee biyya takka irratti waraana ijaaree lubbuu namaa ficcisiisuun mootummaa Itoophiyaattu himata. Nama lammii keetiittu nama ganaa lubbuu nama ganaa sibiilaan narraa ficcisiise jedhee. Jawaar amma badiillee yoo seene jedhee hagam ofirraa buuse, citizen Ameerikaa galche. Oromoo Itoophiyaa maal jedheen? Angartee biyya ta'e keessa akkana ta'a, maqaa keessan waa hedduu dhabee jedha. Abbaa warra siyaasaan beeknetti. Amma haga tokko ofirraa buusee jira. Ameerikaan lammii kee ittiin himattu. Citizenummaa ofirraa mulqee jira. Dafee osoo Ameerikaan wanni kun badiin kun guutuun mootummaan Ameerikaatti Itoophiyaan himattee, yookaan warri gartee human right mirga ilma namaa kunii fi ICC'n osoo Ameerikaan lammii keettu nama Itoophiyaa hagana ficcisiisu osoo hin jenne, dafee gartee citizen ofirraa mulqisaniif inni Tamasgen Geetaayee jechaa jira. Amma hoo maal godhuu qaba ree? Itoophiyaatti illee akka Itoophiyaatti dhiyaatee akka lubbuu qeerroo ilmaan Oromoodhaa akkasittiin akaayanii ficcisiisan san, namni ijoollee san bobbaase, sibiiliyaan san warra qawwee qabu afoo dhaabee ficcisiise. Amma warri waan kana isin hin galle, Keeniyaan Uhuru Keenyaataa fa'aa jechuudha. Ni yaadattanii, yeroo filmaataa rabshaan gosa warra Kukuyyuutii fi warra gosa kaan naa himaa wannaadhaa ka Raayilaa Odingaadhaa fa'aati. Uummanni waliin bahee wal fixe jechuudha. Nama gamtu du'e, 2000. Saniif koortii addunyaa kana dhaabbate Uhuru Keenyaataan fa'aati jechuudha, ni yaadattanii. Gidduutti illee dhaabbatu wanni sun. Laal, barsuun filmaata irratti iyyuu bara keenyaa kan baanii wanna godhuu miti. Maal jedhanii, dhossaadhaan uummata walitti kaaftanii wal ficcisiistanii. Isintu uummata kana lamaan gamaa gamana walitti kaafame jedhamee himatame jechuudha. Kun barbaanii qeerroo ka'aa jedhanii ibiddan naqanii. Ifatti miidiyaa gubbaa ta'anii. Hadha achitti baa, hiriira baa, karaa cufaa akkana godhaanii dura dhaabanii ficcisanii jechuudha. Kun waan ifatti inumaa dhoorkaati. Nama qawwee harkaa qabu yoo dandeette qawwee qabattee loltaa jechuudha. Kanaaf jennaan ammallee akki guddaan maali? Ofii keetii osoo bira dhaabbatee iyyuu abbaan bara ka'ee na jala deemanii lolteetta jechuudha. Biyya biraa taa'anii ka ofiin duune hin madoofne, ka waa irra hin geenye, ka obboleessi isaan duune, ilmaan namaa akkasitti yakka takkaan dalagamin bineensi ilma namaa karaa gubbaa nyaachaa bahe oorruu mara keessatti jechuudha. Yakkoota kanneen jalaa miliquuf namni kun sa'a 24 dhagaa muka qabataa jechuudha. Kana jalaa ba'uudhaaf umrii ofii dheereffachuun maal godhuu qaba? 4 Kiiloo keessaa namni haqaa jiraachuu qabu, keessaayyuu Oromoon. Jawaar ni beeka laal, Tigree waliin haasa'aa turree jedhe gaafas. Maaliif jaruma deebisuu deema? Sheerii walii galaniin deebisaa jira, hangootti isin deebisa. Lammaan faatee yoo dhuftee hoo sheerii dabarsanii kennan. Gadduulleen dabarsee fuudheen kennu warra kanatti. Mootummaan biyya takkaa dhorgachuu danda'a jechuudha. Yeroo inni biyya san keessaa bahee qofa qabanii hidhan malee, yoo fakkeenyaaf mootummaa Itoophiyaa bulchu kun dabarseen kennu inni jedhe, yoo inni ta'uu hin danda'u jechuudha. Qabuu hin danda'an, yooma inni biyyaa bahee qofa airportii keessa biyya san keessatti qabanii jechuudha. Akka fakkeenyaaf amma Gadaafii fa'aa, wannaa naa hima maqaan isaa, ka Suudaan kan Albashiir fa'aa jechuudha. Amma fakkeenyaaf namticha Israa'eel akkas godhaadhanii, warri kunniin yoo itti dabarse murtii, namni sun qabamee gartee koortii addunyaatti ICC haa dhiyaatu yoo jedhan, bes biyyaan kennanii biyyiin kennitu irra baay'ee. Yoo mootummaa ta'e, inni mootummaa waan ta'eef biyyuun biraan dhandhe biyya waliigalee qofa dhaqa jechuudha sinii galee. Biyya waliigaltee qabu dabarsitee kennee dhaqa. Yoo ammoo mootummaan ta'e, nama akka Jawaar kana dhuunfaa ta'e hoo, yoo biyya mootummaan jiru sun qabee kennuu danda'a, yoo mootummaa sanii waliigaltee inni hin qabaatin. Yoo mootummaa sanii waliin mootummaan sun dabarsee fuudhee kennaa jechuudha. Kanaaf ilmaan Oromoo kana keessa hin dhaqeen maali? Jawaar Mahammad siyaasa laala kakadhee isin jedhan. Siyaasa inni amma achi dalagullee hin jiru. Inni hin beekan, amma Jawaar naa dhaga'u jiraami. Tuqaa takka ammaa siyaasa dalaguu miti, tankaarfii takka. Ufi mataa amma Jawaar mataa isaatii eessa jiraadha, akkami jiraadhaan sa'a 24 yaada Jawaar amma. Sa'a 24 an akkami jiraadha, eessa godhaa. Amma namni gariin isin yaa gowwoota, inni waa walitti qabatee dhaabbichuun araaramuu deema. Na dhagaatan isinii akka gaarii jala saree. Amma kaayoon Jawaarii maali beektu, yaa gowwaa ala dhaabbattee asii dhagaa nama darbitu? Jawaar Mahammad amma waan butate butatee sirraa fayyaalessa kanarraa karaa mootummaa Itoophiyaa waliin araaramutti deema. Naa qabadhu jechaa isin jedhe tan. Hiree biriin qabu. Lammii biyya fedhe illee ta'ee jiraachuu hin danda'u Jawaar. Kola galtummaa yoo biyya fedhe gaafatan Jawaar guyyaa tokko quucee qabatamee fuudhama bakka sanii. Osoo baqataa illee ta'ee quucee kola galtummaa gaafatee bahe. Inni hiree lubbuu ilma namaa akkana fixe tana amma hin gaabbu jedhee jalatti jajjabeessuu deemu tana jalaa bahu maal godhuu qaba? Mootummaa hadha jiru kanaan walii galee manguddoo ergatee uf baraaruu danda'a. Yoo mootummaa Itoophiyaa garaa laafeef. Kanaan alatti kalee dhuga yaalaa ture. Abbichuu ajjeesisuu, achii kaasuu, irratti waraana kaasuu, shanee eegaa ture, faannoo eegaa ture, Ijiptii waliin Somaalee mootummaa Somaaleetiin haga Eertiraan baatu dalagamaa ture. Karaa ittiin Abbichuun ajjeefamu, fincilli wanni hedduun haga ammaatti magaalaa Finfinnee kana keessatti bakka hunda irratti dalagamaa jira. Inni altasaa akkam diinagdeedhaan abbaa qabeenyaa wajjin warra mootummaa kee jiru wajjin wanni hin dalagamin hin jiru. Hin taane Jawaarii wanni surree keessa fixee gurbaan kaa akka himutti umrii kiyyaa gadanaa Jawaar wal bira keessan amma Jawaar abbaa kiyya fakkaataa jechuudha. Akka inni mootaate ani yoo xiqqaate Jawaariin akka Jawaarii mootaate yoo xiqqaate ganna 10 wayiin dura jira Jawaariin akka inni mootaate. Si galee jiruu gaarii qaba wurdiyaan eeggama mana fedhe keessa gala bakka fedhe deemaa maaltu fixe. Takkatti maaltu mataa adii godhee lafa gad naqe. Jawaar harkaan hirriba hin qabu. Jiruu namaa keessa hin jiru. Sabni Oromoo na dhagaa. Gurbaa qabaa. Dhageettanii jiran nama ofii kana wal qabaami. Yakka dalagee dogoggore. Ofiillee badee isiillee balleessaa jira. Qabaati. Warri akka dhooftu namni Jawaarii yaaddu. Amma information achi nuu kennanitti warri Minnesota wal ga'e gosa kam akka taate eenyu akka taate warra jiru gaafadha. Gali namni bira. Kalee Harargee waliin jira. Galte Harargeen bira. Arge namni. Jawaarii waliin qilee hin bu'inaa. Warri Jawaar jaalanna seetanii Jawaarii harka dhooftan Jawaarii qilee irra darbaartan akka nama qilee duuba dhaabbatee qilee irraa duubaan dugda keessa dhiitee qilee dabarsu qilee dabarsaa jirtan gurbaa. Abbichuun maal jedhee namni sangaan qilee laga gamatti marga arge qilee of jalatti hin argu jedhe akkas ta'een. Inni birrii guuru tanaan waa akkana godhaa maal godhaa tana keessa rabbi waa fidaa. Balaan wayii dhufti mootummaan kun diigama halkanii guyyaa fi yoo wallaalee gallaan Minisootaa dhaqee inni Minisootaatti gaafii uummanni tokko gaafima takka hin gaafanne bara. Agartanii mee fidaa hin jiru. Ee yoo Oromoof ka qabsaa'ee waa godhuu deemu ka uummata Minisootaa yoo qabaanne Ameerikaa keessaa eenyu qabata. Akkuma addunyaattuu kaa bakkee Oromiyaan xiqqoon namni hadha isa cinaa dhaabbatee sila waa godhu eenyu uummata Minisootaati. Uummanni Minisootaa gaafii takka hin gaafanne kunoo as keessa ramee gaafate akkana jedhee haa jennu. Gaafii sadii kenne kun isin martuu dhageettan. Maal isin jedhan walitti deebina jedhamee cufame peejii Jawaarii dhaqaa laala an hordofaa ture. Boqannee walitti deebina jedhanii achumaan lixan. Warri amma jiru maal jedhanii lakki yaa ikka iyyuu uummanni lafaa itti ol ka'e jedhan. Gaafii sadii qofa jennaan akkamitti gaafii sadii qofa. Si gaafachuu barbaadna waan sirraa gaafannu jirra jedhaniin. Jawaar maal leessam? Dheengadda gurbaan akkasii kabalee dhukkee irraa kaasee gadhiisee mire. Warri Noorweedhaa dheengadda akkas godheen yoo hadha uummanni Minisootaa achi dhaabbatee ammallee warra badhaadhina hedduu jiraa jedhan akkana laalteetuma warri koreen waan san qindeessu sukuriitii jedhan sun akkana laaltee dhangalgalaa murteessiteedha badhaadhinni as guute gaafii badhaadhinni gaafa Jawaar deebisuu hin danda'u ni salphannaa kitaaba isaa gurgurree fiitii waa sababni ayaan jedhanii nam sadii kenninaa sadiin sana ammoo namoota warra gartee deeggartoota keenya nama beeknu ebaluu ebaluu innee kenninaa sadiin dhumati jennee yaanaa jedhanii akkasii murteessan. Namni uummataaf deemu firii ta'ee gabbaya. Na gaafadhaaf deemaa jiru akkuma laate. Maaliif tana keessa siyaasa dabarfata? Mucaan kitaaba gurgurachuu deemta moo qeerroo jettee deemta dheeni balaa itti buute gartanii ijoolleen duriyyee noonna kan gubboo dhiga dooftee mucaan gaafii dhugaa qabatte. Jawaar maal jechuun ni qaba? Eelachiifuu deema. Ani osoo amma Jawaar taatee akkasitti deema lachiifuu. Kitaaba illee ni beeksisa. Kitaabni kun waan qabsoo Oromoo irraa san jechuun danda'u garuu inni seenaa guddaa qaba. Kunillee akkasii kitaaba illee ammoo ka deemuuf kitaaba illee asumaan nu godhe malee qabsoo Oromootiif yoo dhaganuu silaa dubbiin. Jawaar nama adha rifate dhiisi gaafuma kalee nagaa qabu akkasitti gartee zannaxee deemuu sani yoo namni jabaan maal gaafanneef isinitti maal rakaa Jawaariin baan gaafii lama gaafadhe bar Jawaariin uummata dur dhaabbadhe dhiifama isin jedha Jawaar laal waan birin jedhu dhiifama gaafa dilaan ta'an akkas jedhee gaafan dhiifama anatu akkas godhee guyyaa biraa isin kiisaa nuun jedhe malee sababa tokko kanaaf akkas godhe isin jedhu mee haa fiduu namni natti Jawaar waa deebisuu danda'a ofirraa yoo ta'e. Mucaan yoo tana fite maqaan isii Beetiin. Jawaar Mohammad yoo ati question gaafii ijatti baaftee ati gaafatte tabeeku harkaa buutii jedhe dhaqaa yoonnaa si caqasaa. Maaliif yeroo iddoo jinaa isa jette mucayyoon kitaaba isii gubbaa katabde. Waan Jawaar Mohammad irra Jawaar Mohammad dhiichistan mee isin dhiiraati deema beetii gaafadhaa. Beetiin mana hidhaa keessa waan inni kitaaba ofii irra katabdee jirti. Waan inni mana hidhaa keessatti ji'a 3 duraa ta'e. Jawaaraallee ofii katabee jira waan mucayyoon jette. Wanni Jawaarii maal jettan? Jawaar nyaata didee isin jettani jaalalan na qabee achi keessa dhumadhee jedhe Jawaar. Kitaaba isaa dhaqee dubbisi. Ilillii irraa jaalalli na qabdee nyaata dhugaatii wallaalee jedhee katabe Jawaar. Yaa girroo girroo dhiifama dhaa godhi girroo kiyya dhiifama dhiifama si gaafadha. Jedhee awwaan gaafas jedhe suuraa achi gadhiisan tokko okay Jawaar Mohammad jaalala qabee akkasitti dhumate. Baqqalaa fi mucaan kunoo miskiina mucaa saffoo taphatan. Jawaar laalaa ijoollee warri Jawaar jala deemtanii mataa nutti dhaarinaa Mustafatti dhaarinaa. Daaddaa keessanitti dhaaraa daaddaan keessani waan guutuu kitaaba gubbaa ka'e eenyummaa ofii. Namni guddaan jaalalan na qabee namni guddaan qabsoo Oromoo qabsaa jechaa Oromoodhaaf hirriba hidhame jechaa mana hidhaa keessa taa'e akkam jaalisi dhagamte ati saba keetiif quuqama rakkoo keessa turte. Hacaaluu namni fakkaatu ajjeefamee Hacaaluuf gubachaa akkam jaalalti jawwee qabdi. Mee ati ufumaa keetii yoo yoo xiqqoo takka sitti dhagame mana keessatti gammachuu qabdu hin qabdu baratti. Uummataa qabsaayaa si galee namaa gasga'u uummanni diin sirraa ajjeesee fedhiin si dhagamtee ati jaalalti inumaa jaalala jechuun bar namni jaalalli qabdu bar nama 100% yaada kan qabu. Jaaladhiisi ati bartee gartee mana keessa jaartii ta'e hojii irra fuudhaaf firii ta'uu qabda barte. Wanni sammuu as gubbaadhaa gartee waan san kasitti immoo as sammuu kee kana keessara asirraa walitti malee narviin sun waan akkasii barbaadaa siin jettee akkasii jaalalli si qabdi. Maaliif firii taatee cuquuftee ilma namaa isii loon beektaa loon ganna yeroo margi roobni roobni margi biqile qofaa gartee fedhiin itti ka'a jechuudha. Mana hidhaa keessa taa'ee fiqir yaazeen kaa ililli yeroo jedhee kitaaba katabu. Hagam takka akka uummata Oromoo kana gabbuuse namni kun. Bu'aa takka isaan qabdu bira kutuu malee. Okay, fuudhee ililli jaalate inni san ta'uu dhugaa. Hadha silaa ofar laali jechuu barbaadee. Ibid warri kitaaba saabsuurdi godheef lakki jawwee wanni kun siin taatu. Ati yeroo san uummataaf hidhamtee Hacaaluuf osoo loltuu hidhamtee hin ta'u silaa jedhanii. Ka gaafa ijoollummaa okay kan inni gartee waraabessi itti dhufee shugguxiif intalallee darbee biraa lixee ijoollee gaafas okay. Qabsoo Oromoo keessa hin jiru haa ta'u. Silaa sunuu amma katabuun mallee inni seenamuu fi an Jawaar Mohammad jedhama haati tiyya maqaan eebalu abbaan kiyya eebalu asitti dhaladhee akkana baradhee akkana guddadhee akkana godhee qabsoo Oromooti akkana godhee akkana godhee akkana godhee yoo jedhee kitaaba ajaa'ibaa kan waa irraa baratu ta'ee seenaa isaallee haa ta'u deema. Jawaar akkasiin eegale miti. An namanni ergachaa ture Mohammad namni jedhan tokko caatiin na ergatee waamee caatiin na ergata caatii yeroo an dhaqu kan suuqii tokko osoo karaa irra deemnu arginee caatii gaarii jennee binnee finnee baala muuzaatiin nu maranii ibn kanallee baala muuzaatiin nu maranii yeroo nu mara finnu garaabaa kaan irraa qabanii garaabaa nu kennanii jedhe. Warri yeroo gabbaas du'aa nu godhanii kan yoo hiikan wanni garaabaadhaa jedhe gartee. Yeroo isaan achi nu ka'anii nu fiinnee dhufnu caatii nu gurguree lixee jedhe tokko. Kalammataa galgala gala Mohammad jedhan tokko na ergataa yeroo inni shugguxii natti hin kennin hin sodaadhaa jedhe gadi hin ba'an. Gaafa inni shugguxii natti kenne ana namni hin jiru jedhe. Kana kun osoo deemnu gaaf tokko osoo deemnu gartee waraabessi na dhufee jedhe mucattiidhaaf asiin mucattii illee amar mucattii fi shugguxii illee darbee tana buutee warra lachuu gatee jechuudha. Waraabessi illee gara biraa lixee shugguxii illee bakka biraa jirti intalti illee gara biraa lixxii jedhe. Lama ka sadaffaati. Intala jaaladhu gara ganama gara eegee dhungadhee fuudhee maalii geesse suuqa geesse asiin deebisu jiraa jedhe. Gartee intala tana akkanatti osoo hin deemnu gaaf tokko ijoolleen nu dhuftee jedhe gartee. Dhukkee irraa kaaftee ariite gaa ijoolleen intala gatee biraa baqadhee jedhe guyyaa kanallee. Torbaan tokko intala tana agarree jedhe. Laaluu saalfadhee jedhee dhugaa ijoollee adda ari'e. Jedhee. Jarana guyyaa kaanillee jedhe akkasumatti intalaan bakkaatti eeguutti fi waa jedhu taani yeroo an dhufu haati dhuftee adaan intala se'aa haadha dhaqee yaabbadhee jedhe gartee. Jaartiin fuutee doobbii keessa na buuftee jedhe. It is waan namni siyaasaa dhiisi namni kun marti jala deemu barreessu dhiisi namnummaan taraa karaa deemu tokko waan hin katabne. Warri adda seera deemee waan akkanaa himatu jedhan maaliif kan isin jedha? Qabsoo tana dhiiga jagna meeqaa, hayyuu meeqaa Oromoon, jagnoonni Oromoon akka Nadhii Gammadaa fa'aati bara. Jaartii fuudhanii mushurraa osoo ittiin dabalamin laal qabsoo asiin qabdu as laal gurbaa osoo ittiin dabalamin mucayyoo yaa lakkan qabsoo Oromootii ba'u jiraas sin balleessu deemna birii heeruun jedhanii biraa banii deeman laal. Dhiira meeqa beekna warra gartee jaartii qabu bara nan eegin deemi heeruun. Nama ilmaan irraa qaban saba kanaaf baanan amma tasabaa malee uumaan ittiin dhagamanii. Qabsaa'onni akkasii seenaa akkanaa kana afaan silaa kataba. Nama kana wanni kana keessa hin dhadhuun maali? Oromoo ofillee diqqeessinaa, ofitti illee nutti illee taphatinaa. Ilmaan teenallee seenaa akkanaa barsiisuu barbaadu. Seenaa jagnaa. Kagartee akkana akkana baradhee akkana godhee umrii kiyyaa ganaatitti lala seenaa Abbichuu dhagee dubbis. Ni barattee qabsoo Oromoo waggaa 14 dabalan. Obboleessa isaa nama akka deemu maqaan ajjeefame jedha. Barseenaalee qaba. Achi keessatti waan dalage takka takkatti waraana ta'ee leenji'ee nama reediyoo opereetara ta'ee reediyoo qunnamtii ta'ee nama gartee sadarkaa guddatee haga kun Burundi Ruwaandaa irratti bobba'ee ka Jawaar guyyaa takka loleen beeku. Nama sadarkaa gartee insaafaa warri garii beektaa waan fayyaalessi garaa na nyaatu dhiifama illee naa godha. Mee afa insa tika nama tika kalqe intelligence bari waan doktorii piroofeesarii saayintistiin uumuu danda'u miti bari. Tooppi namoota sammuun addunyaarra oliitti uuma bara insa tika. Sawoch abbadaachuu ni maraattan nama kana godhe nama saayinsii fi teekinooloojiidhaan ministeera ta'ee dalagaa bahe nama bulchiinsaan barate nama nageenyaan barate nama digirii qabu tokko lama bara namoota yuunivarsiitiilee beekamaa keessa baratee sartifikeeta itti qabu. Nama Tigreen akkami isa takkaa durraa hin ina ajjeesinaa silaa salphinni kun nutti hin dhufu jedhe. Diinni, jeneraalonni, ministiroonni, mootummaan biyya bulchu. Nama gaafa inni hangoo warra mootummaa kalee tururraa fudhatu maal jedhe Gabratsiyoonii fi naan Saarqaan faati. Hay mucaan kun bar ijoollee malee nama guddaa nama waan addunyaan dadhabde Eertiraa dhaqeetuma habzii daandaa cubbuu kaamil hagam fedhii fide akka inni itti fide isa beeka kun waan danda'amuuti dhiisaa jedhamti. Nobel Peace Prize nama osoo hangoo barcumaa irra gadi hin taa'in badhaafame. Kan namni kumni meeqa yoo xiqqaate miiliyoonni 3 4 addunyaa keessa seenaa dalaganii ana fudhataaf qophaa'anii taa'an kaleessumaa nama gartee mootummaa tokko dalagu haguma wal dhufe Nobel Peace Prize fuudhe. Walli fuuddii irraa warra nyaataa wanna addunyaa irraa Afrikaa irraa biyyoota meeqarraa badhaasa fuudhe. Adda Itiyoophiyaan kun Afrikaa keessatti South Africa fi Keeniyaan biyya bareedduudha magaalaan dhugaa Naayiroobii ani beekaa warra jirtanillee Naayiroobiin haaf London jedhaniin amma Itiyoophiyaan tokkoffaadha Keenyaadhaa fi South Afrikaan Johannesburg jechuun wal dorgomuu jirti lammaffaa fi sadaffaa irratti. Bareedina biyya magaalaatiin istaandardiidhaan jechuudha. Itiyoophiyaan kalee addunyaa keessatti hin jirtu jedhamee manni gonna Afrikaa gamtoomee as keessaa boo mana fincaaniitu hin qabdu jedhanii waggaa irraa itti ulfittu Afrikaan yoo dhufte bara. Akkamitti biyya mana fincaanii hin qabne keessatti manni gonna Afrikaa taa'aa Addunyaaf biyya teessoo addunyaa magaalaa guddoo ta'uu deemti Itoophiyaan. Kana eenyuun dalage sammuu namni kun qabu beeku. Jawaarii waan kalee jedhee hadha itti deebi'uu dadhabee jechaa ooluu fi gartee fuulli isaa qulqulluun sun caccabee amma gana deebi'ee yeroo gurbaan dubbatu achi cinqamee balaan itti buutee Jawaarii. Ati kijibaa turte jedhaniin taanii gartee gaazexeessaan tokko jechuudha. Namni gaazexeessaan tokko bara nama hayyuu warra siyaasaatiif warra wannaatii walitti hin dhufne bara. Mucaan ija hin qabne telefoona irraa gartee qubaan teekinooloojii wanta godhee dubbisu Jawaariin ija takkaan itti koflaa qishnaa itti godhaa. Qishnaa itti godhaa bara. Sitti hin dhagamu Oromoo ati yeroo sana. Xiqqoollee quuqamni sitti dhagame maaliif siin himaa jiran hayyuu Oromoo jettee hayyuu kiyyaa jabaa kiyyaa beekaa kiyyaa jettee iyyaa jirta. Yoo beekaan kee akkana ta'e yoo ati beekaan kee akkana ta'e jabaan kee akkana ta'e akkamiin nama keessa ol kaatee deemta. Jabaan namaa bar beeka jechuun tokkoffama bakka itti intarviiw dhiyaatu qaba. Tokkoffama namni ibin gaazexeessaa isa dhiyaatu sun laallatee dhaqaa gaazexeessaa sana. Yeroo dhaqee gaazexeessaa saniif Kabajaan isaa eeggamee sirnaan ibin gaafilee gaafatama. Inni asirratti suutaan deebii quubsituu saba isa fakkaattu miti bara. Saba san fakkaatu. Saba inni keerraa dhufee dubbachaa jiru sana. Heddummina sabaatiinillee beekumsa sabaatiinillee biyyaatiinillee dhiyaata jechuudha. Jawaarii miidiyama ofiirra dhiyaate kakalee Oromoo arrabsu dhiyaachuun malle achirratti. Sila yoo Oromoo ta'ee Oromoo of quuqame. Maali miidiyaa Oromoo surree irraa hiikee jecha namni hin jenneen gurbaa sun jedhaa oolu sa'a 24 irra dhaqe. Injifatamee agarraan maal godhe Jawaar? Ati uummata Oromoo arrabsitaa akkana gootaa Oromoo maal dhaqe? Waan uummata Oromoo arrabsu bakka Oromoo itti xiqqeessan maal godhaa dhaqe jalqabee Oromoo quuqama qabaatu. Inni miidiyama kamtu na dhiyeessee waa uf go'aarsa bakkuma waaman dhaga Jawaar amma. Yoo ijoolleen namni peejii nama 5 qabu waamillee jedhee barannu na dhiyeessaa bakka hundattuu dhufeen dubbadhaa jedhee jira Jawaar. Maaliif adda deema? Namni bira hin jiru. Waa harkaan qabu. Kanaafuu yeroo dheertuu isinirraa fudhee naaf oolchaa. Godina kana keessa deemuun maali? Namoonni hedduun isin dhagamee bobba'uun keessatti hiixuun ni mala. Qabsoo saba keenyaati waan kalee wareegama itti kafallee alhamdulillah adda fuunee bakka uummanni keenya gahuun geennee jirra. Takkaa biraan galle, takkaa harallee irraan baafanne, ammallee haga ijoolleen lafaa dhufa warri shira dalagan kan mootummaa Hayila Sillaasee Dargiif Mallasii waliin nyaatan kun qulqullaa'anii haga Oromoon qulqulluun, uummanni Itoophiyaa qulqulluun, namoonni shira kana hin qabne warri biyya irratti kutaan amantiin gaddaan nama hin qoonne dhufanitti dirqama qabna jechuu qulqulleessinee new generation gartee ijoollee lafaa dhufan namoota qulqulluu kanatti haga dabarsinee kenninee biyya tana ijaarree karaaf diinni kenna diinni illee nurraa galee firri biyya kanaallee ititee biyyi nagaa taatutti haga dhumatti waliin deemna jechuu. Kanaaf warri irra dura laaltanillee manaa bahee manatti hin deebi'u, garaa bahee garatti hin deebi'u tokkochi fa'aa hojjetan san Jawaariin haga inni qabsoo Oromoo kana duuluun dhiisinitti kottee isaa hordofee akka Mustafaatti jechuu kun. Garaa kee muradhu Jawwiyaatillee warri Jawaan jala deemtanillee. Every day hojii godhee kottee isaa hordofee inni Mustafaa ajjeechaaf karaa irraa galchuu duulee hin dadhabeemi. Maqa balleessiin durii sana duulchiseemi. An haqa irratti saba kiyyaaf dhaabbadhee dantaa tokko Oromoo irraa osoo hin fudhatin nama Jawaarii irra ijaareellee osoo takka hin godhin ulema inni qabu irraa fuudhee ulema isaatiin garafaa haga Jawaarii as gubbaa galchuu asirraa hin galu hagan. Boorana mammaakee waan jedhe daalleef daafanaa ulema inni harkaa qabuun irraa fuudhanii garafanii ni jedha Booranni. Hiikkaa isaati. Nama waan beekneef sodaattuu ulema inni deemuun gurbaa ulee as kenne jedhanii irraa fuudhee ittiin garafanii. Jawaariin waan tokko alaatti fidee waan takka hin godhu Mustafaan. Siyaasaf inni deematuuniin haga dhumatti haga inni waa'ee Oromoo dhiisutti Jawaar ta'ee jiraachuu danda'a. Qabsoo Oromoo nu kalee ilmaan Oromoo wareegama itti kafalle, itti kolaate Oromoon harka harma itti citte. Irratti hayyuun keenya arrabamee Oromoon ammaa achi osoo lubbuun nu jirru kalee lubbuu saba kanaa kennine osoo lubbuun nu jirru namnummaan fedhe dhufee uummata Oromootiin taphatu. Qabadhaa tana. Wareegama barbaachisu kafallee wal dhawaata akkuma kaleessaa biyyattii Itoophiyaa jedhan tana tasabaa sablammoonni namni hundinuu nagaan keessa jiraatu uummanni Oromoo maqaan isaa xuraa'e ufiyyuu waliin galu wal nyaata jedhan san Oromoon ufiillee walii galtee saballee ammattee akka uummata ofirra saba biraatii nama biraatii yaadu ta'uu mirkaneessinee seenaa xurii kaleessa addunyaa keessatti afaan addunyaatiin nurra kataban san ofirraa dhindhee seenaa bareedaa Oromoo fakkaatu san addunyaaf ibsina jechuudha. Addunyaa kana irra dhufneef nyaannee dhumnee as gubbaa galuuf miti. Haqa miidhamaa cinaa dhaabbannee dandeettii qabnuun kan rakkate gargaarree ollaa keenya fira keenya ilmaan teenya biyya gaarii qajeeltuu tanamuu waan amantii isaa aadaa isaa hundarra geggeeffatu karaa qulqulluu ispaaltii bareedaa uummata keenya ijaarree biraa deema. Jawwee illeen kan akkasi qabadhu kaa'e nullee dabarru warra duubaa itti dabru jira akka jeneraal Waaqoo Guutuu jedhe sani. Qabsoo diina dadhabnu hiddaan buqqifna dadhabnu ilmaan itti guddifna deemi akkasan nullee xurii tana Oromoo irraa ni dhinna. Yoo osoo hin dhiqin dabarrellee warra nu ilmaan nurraa fuututu jira itti guddisu jira guddattee jirti. Hedduu jira nu duuba alhamdulillah. Bakka abbichuun qabee addatti qottoon itti heddummattee hin cirtan. Kaayyoon ilmaan Oromoo abbichuu qofa miti. Hedduu jiran jalarraa gubbaarraa gaditti warra haqaan dhaabbatanii kaayotan ilmaan Oromoo hadha baalaa taraa itti jedhanii baalaa gizee itti jedhanii warra gartee maal jedhanii Koongoo itti jedhamee ilmi Oromoo jecha hamaan hadhallee waan micichanii. Takka Adaanechi faati gartee itti cichan tana hedduu Adaanechi hedduu qabna, Fiild Maarshaal hedduu qabna, Aabbichuu hedduu qabna, Shimallisii hedduu hundinuu ilmaan Oromoo gubbaarra gadi jiran wallawaa dabarree keenya akkasi garaa muradhaatii dhugaa tana nuu fudhaa warri isin quqquuxxeef isin gartee lolloocessite waan isin goonuu hin qabnu jechuudha. Gana isinin jedha isin jaaladha isin kabaja. Halkaniiti halkan gaarii, ka guyyaati guyyaa gaarii, uummanni kiristaanaa waaqeffataa nagaan naa jiraadha. Uummanni musliimaa assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.